بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Obboleeyyan Islaamaa bakkuma jirtan maratti nagayni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin waliin haa jiraatu. Kun kan daawwachaa jirtan Oromiyaa Islamic Television. Kallattumaan bakkuma jirtan maratti nagayni Rabbi isin waliin haa jiraatu. Kan isaaf galgalaa, kan isaaf ganamaa, kan isaaf waaree, kan isaaf guyyaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amantii Islaamaa nurraa haa tursiisu. Warra amantii irra jiraatee amantii irratti du'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Sagantaa tana keessatti akkuma torbaan dabree wa'ada yookaan ballama isinii seennetti, keessummaa addaa dargaggeessaa shabaabaa biyya teenya Dirree Dhawaa magaalaa Oromiyaa beekamtuu irraa qabadheetiin isiniif dhiyaadhee jira, insha Allahu ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa maal nuun jaa? ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Namni gara Rabbiititti nama yaamurra caalu, hojii ambiyootaa kanarra namni gartee hojii akkanaa hojjetu isarra caalu hin jiru nuun jaa. Tole egaa, inshallah keessummaan kiyya gara sarara Skypeiidhaatiin Oromiyaarraa na wajjin jira. Namni ilma namaa hin galatoonfanne Rabbiillee hin galatoonfatu. Gama isaa isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sohibni kiyya, baay'ee galatoomii. Irra deebi'ee inshallah maqaa gartee Oromiyaa Islamic Television, akkasumatti akka obbolummaa Islaamaatitti, akka sabaatitti illee Oromiyaa Islamic Television irratti yeroo duraatiif afeerratti awwaattee hawaasa keetiif argamuudhaaf baay'ee galatoomiin siin jaa. Daawwattoota keenya salaamadhu, suduudhaan inshallah itti seenna. Atis galatoomi na afeeruudhaaf. Daawwattoonni Oromiyaa Islamic TV hedduu galatoomaa, jiraadhaa, Rabbii si wajji haa jiraatu. Tole egaa, maasha Allah, Rabbi sirraa jaalatu, galatoomii. Obboleeyyan kiyyaan, qopheessaan keessan Abu Mu'aazii, cameraman Haamid waliin ta'uudhaan sagantaa sa'aa takki tana akka nu hordoftan abdii qabna. Jiddumatti yoo intarneetiinis agartee kiyya taatu, kan isaa taatu, kan nu rakkisu ta'e nu offalchaa. Insha Allahu ta'ala, waan ilma namaa uume, ilmi namaa kan Rabbiin uume jidduutti hin dhukkubsata, hin fayya. Insha Allah Rabbi irraa hawwaa sagantaa tana akka sa'a takki tana waliin gartee bashannannee waliin xumurru, barnoota hedduu walirraa barannu. Namni hundinuu ogummaa adda addaa qaba. Insha Allah saniif nu hordofaan isiniin jaa. Mee gama keessummaa keenyaa wal barnootaa fi gara gartee mata duree keenyaatitti osoo hin dabarree, obboleessi keenyaas eenyu, hojii isaatis, waan dalagaa ture, mee inshallah viidiyoolee gabaabaa kana kan daqiiqaa 3 muraasaa hanqa 5 kana waliin daawwanne insha Allahu ta'ala walitti deebinaa. Nu wajjin turaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkasuma jama'aa Al-Ansaarii fi Munshid Saalah Muhammadiin hedduu galatoomaa jechuun barbaada. Qophiin teenya tan itti aantu qophii tapha gabaabaa. Ayaati 3 mee marsa naannee. Kunoo huccuun qophaa'utee jirti. Akkaataan taphaa egaa akkuma dubbanne isatti wani kaayuudha. Isaan jiddurraa hin buune ha dura bahu laalla. Mee ammas nu waliin tura. Fi 7 Harar magaalaa Islaamaa tahuu dandeessee jirti. Harar magaalaa Islaamaa tan amata 1000 dura hundeeffamte. September 3 bara 1260 hogganaan waraana Mamluk Dynasty yookaan Ad-Dawla al-Mamalik kan ta'e As-Sultaan Al-Muzaffar Sayfuddiin Qutuz, akkasuma waahilli isaa kan boodarra sulxaana ta'e As-Sultaan Al-Zahir Bebers namni ja'amu, Daawwannaa Hararitti gaggeeffamaa jiru. Alaanin isin jaaladha. Warri waraabessa sodaattanis koottaa. Kunoo akka daawwattan kana fakkaatti. Namoota tapha san irratti hirmaatan kan qaamni isaanii sosolloqe hundaanuu hedduu takka dhiifama naa godhaa jechuun barbaada. Iid Mubaarak jechuulleen barbaada garee lamaan tapha san taphatteef jechuu. Qophiin teenya tan itti aantu qophii addaati. Meegaa qophii addaa tan sagantaa iidaatiif qabannee dhiyaanne waraabeysa guyyaan guyyaa qalmayaati guyyaa iidaati. Tanaafuu mee waraabeysa haa wajji jiraatan. Meegaa anis itti siqee waraabo iida arafaati foon haa nyaatu waraabo kun mee itti siqeeti waraabo wajji takkaa lama ja'a nu faana tura. No, qabi qabi ka dura. Beekanitti bakkattoota ta'anii iddoo Wajji akkuma ta'an namaatti qopheeffatee Malee ati sukkara qabattee hin hin deeytu. dhaqoon. Sukkara qabadhee hin dhaqu. Yaadaan wal beekne jechuudha. Har'a nama waraabessa keessa nurraa du'ee jira. Ijuma isaaniitti irratti hin beeka bakka. Mee warra akhirame keessaa maqaalee akkam faa'if keessaa dhabde ka akhirame eenyu faadha haati qamar kunoo ni jirti. Dabbasoo fa'a. Dabbasoo. Dabbas jedhanii. Diraamaa ajaa'ibaa kan mata dureen isaa Sheikh Doktor jedhu tokko qabatee dhufe. Insha Allah diraamaadhaa waliin turtii gaarii. Mubarak Eid Mubarak Eid. Korma! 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 Kot! Manse Jaraa beekot! Wadda kot! Nyaatamini kot! Jaraa beekot! Sodaata! Nille narraa ija jiyoosoo deegoot! Yaa sodaata kot! Jaraa dhufi! Maal puupheette? Boogila qaaqila tutte. Boogila qaaqila tutte. Ee kutte. Haadha manaa baantaa mi kutte. Shittutte. Daangay. Kitaabarra daangay. Baabul yaadachiisi daangay. Barbaanna daangay. Kitaabarra daangay. Hin jiru daangay. Hin jiru kitaabarra. Hin jiru kitaabarra. Ati afaan Tole daawwattoota keenya insha Allahu ta'ala gaa viidiyoos jidduutti insha Allahu ta'ala ciccirreetuma finnee sagantaa kana hunda gartee viidiyoolee argachuudhaaf gartee gara garee obboleeyyan keenya gartee Al-Itqaan Daawaa Guruup irratti argachuu ni dandeessan gara yuutuubii isaatis insha Allah keessumaan keenya qilleensarra jira. Baga nu waliin turte Suweyb baga deebite assalaamu alaikum. Waalaikum salaam baga naga eeydan isinis ustaaz. Silaahuu gaa nyaataa fi waa daawwachuus waa dhugus abbichumaatu if quubsa jedhanii kana caalaa isaanuu gartee nuti ciccirreetuma finne malee daawwattoonni keenya gartee kan si beekuus hedduudha. Namni yeroo walitti dhufu walis ni barata insha Allah maqaan kee eenyu amantiin tee biyyi tee eenyu jedha Oromoo ta'uu shakkii hin qabdu Islaama ta'uu shakkii hin qabdu Oromiyaa irraa ta'uus shakkii hin qabdu bakki gaa shakkiidha maqaa kee kan dhugaa daawwattoota keenyaaf mee himi insha Allah. Hunda dura gaa ustaaz ati na afeeruu keetiif hedduu galatoomi. Daawwattoonni OITVtis baga jiraattanii baga wal agarre. Maqaan kiyya Suheyb Sheekh Amiin Ibroo Sa'iid jedhama. Maqaan kiyya qoosaa hedduudha. Maqaa qoosaa hedduun qaba san keessaa gariin Alfaatih yookaan Sibbii akkana akkana maqaan qoosaas ni jira. Kana egaa maqaan kiyya kana fakkaata ustaaz. Meegaa akkamittiin si afeera? Ustaada moo, barataadha moo, koomediyaani moo, munshiidha moo, qaariidha moo, sibbiidha moo, subiidha moo, maqaa gaa hedduudha zamana kana. Akkam jee si afeera yeroo mee? Maqaalee dila ati jette kana yaa maqaalee dila ati jette kanaan haqan goradhu ani irra dadhabaa nama gaafa Afrikaa keessa jiraatu. Kanaafuu barataa yoo jette naa ga'a. Hayyee. Barataa Suheeb Sheekh Amiin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sirraa haa jaalatu. Wallaahi waan hedduudha. Viidiyoo daawwadhe kana keessatti waa hedduudha. Waan inni baradhe tan duraa gartee guyyaa ayyaana iidaa viidiyoo kana keessatti yaani waraabeessaa wajji nama ayyaana dabarse natti ta'uutu natti dhagayama. Mee mee akkam ture guyyaa waraabeessaa kun? Iida Arafaa tana pirojektii takka TV Islaamaa irratti daleeyne ture. Sagantaan sagantaa bashannana Iidaati. San keessaa qophii waraabeessaati gaafiif deebii waraabeessaa jechuu waraabeessaa wajji. Kana waraabeessa san gaa namichi achuma jiraataa abbaan isaa amata 48 dura leenjisuu ture waraabeessa sani. Innis abbumarraa dhaalee Akkasi gaa namicha waraabeessa kana gizee nyaachisu galiitti arkata. Huggu takka ati afaan waraabeessaarraa fudhachuuf qarshii 60 moo 50 kafalta. Kaameeraa qabattee waraabuuf immoo amma gaa hagana je'een himuu maallaqa guddaa kafaluu qabda isaaf jechu kaameeraan isa waraabuuf. Namichi Abbaas ja'aniini hedduu beekamaadha. National Geographiin documentary irraa dalage, CCTV, maal jettaani Al Jazeera nama hedduu bira dhufe hedduu nama beekamaadha. Akkasi gaa yeroo waraabuuf dhaynu an nin deeme hin waraabuu bakka hin waraabu hin sodaadhe akka malee. Asiin dura dhayxee Kana isaa waraabeessa gaa biyyatti kan hubennu nama nyaataa duran dhaabbannu halkan gizee waraabeessa nama dhufaa Dukkan dhaltuu jira gizeen galaa nuun jedhanii ati kallattiin dhayxee nama waraabeessallee dargaggummaa kanatti interview godhee abbaa waraabeessa kaddamullee gootee mee waraabessa takka ija keessa akkana jechuun du'aa malee nuti jiruu isaatitti fuula dura akkasitti hin teenye yeroo san maal si dhageme? Jiruu isaatti agarree Direedawaa waraabessi likkuma jira gizee kan gama masjidaa deemnu kararra baafaa magaaluma keessa jechuun ispaaltirra naman tuqu garuu itti dhiyaattee sagalee isaa guddoo san dhaggeeffattee maayikii jala qabdee sodaadheetinan hin waraabu jee anaa galuu deemu istaafa wajji deemnu kaameraamaanii fi istaafni kiyya piroodiisaroota kana kana aboo egaa as dhuftee akkamitti deebita dalagi naan jaan akkasittiin gaa dalage egaa as dhufte akkamiin wanna jette jaanii akkasiin gaa ta sodaa takka dalage huggu takka eegan afaan kaayeef booda sodaan na keessaa baate namichi isaa booda sodaatiin naan jee bas achi booda gaa wajjin tattaphachuu eegalee sodaa keessaa bahee jechuudha. Mee egaa yaani nama gartee biyya teenya nama afaan waraabessaa beekuu jira nuun jahan tana dhugaa ta'us kijiba ta'us hin kijibsiifnu. Yaani dhayxe waraabessa bira abbaa waraabessa kaddamu kanaas biraas dhayxee yaani akka gartee waraabessi tokko du'ees taaziyaa isaatillee tasgabbeessitee maqaallee gaafatte waraabessi kun maqaa waliigala ilma namaa yeroon ilma namaa waliigala caammi maqaadha ati Suheybii ani Jamaali waraabessan hoo maqa qaba moo waraabessu maal jedhe mee akkam jedhe yeroo kana. Maqaa qaba. Viidiyoo viidiyoo guutuu isaa YouTube kiyya Suheybi Sheekh Amin jettanii seentanii ilaaluu dandeessanii. Maqaa qaba. Haadha qamartu jira, sabboonaa jira, sabboontuu jira, dabbasoo jira. Amma warri du'e dabbasoo tokko faan jalaa akirame. Nama hedduu du'e jalaayi. Ka du'e kana sirna awwaalchaa godhaaf namichi nama jabaadha. Ni awwaalaani saahibummaa wajji qabanii maqaan gaa ibsaa, ibsituu, saartuu akkana maqaa hedduu guta akka tabba 50 oltu dhufa. Faranjoonni kun gaa waan takka hin sodaatanii inumaa waan addaa takka gizee dhufan dafanii afaan kaanii fi footoo kakaanii deddeemanii akkas akkasii maqaa sirruma qaba. Amma isaan keessaa hangafni namni haga ammaa jiru haadha qamari. Haati qamar duddubaanuu adaba qabdi yaannu walii taanee ture. Foon nyaachiseetiin foon nyaachiseetiin haati qamar hundarra isii adaba qaba. Akkasi gaa wal taane Iid Mubaarak illee waliin jenne. Akkan. Akkasii adda deemne yeroo bareedduu ture. Namni yeroo gartee yeroo kanatti gartee dhugaa haqiiqata namni nu walii galuu dhabee waan barreeffama keetirra gaafa sin arge, yeroo namni nu walii galuu dhabe kanatti namni kun bineensaanuu walii galee, waraabeessaan walii galee jiraataa jettee maxxansitee. Mee waa hedduu, mee maalirraa baratte namticharraayis waraabeessarraa hoo? Yaa, namicharraa wanni baradhee bineensi gaaraatis yoo jaalalaan itti dhiyaatte, yoo leenjiste, akka saahibummaa wajji uumuu dandeessu. Akkasuma waan ajaa'iba sitti warra ganda saniitillee tuqu waraabessi sun. Nagaan wajji jiraatan, waadaatu jidduu jira. Warri ganda saniitis dhufee foon fidee gizee gizee isaan ziyaara. Jaalalaa fi wajji jireenyaa fi kabajaan maal akka taate, namni garii immoo biyya teenya kana keessatti waraabessumaa hanqatee wajji jireenya wallaalee jira. Akkasii waa hedduun irraa baradhee wajji jireenya. Maasha Allah. Qilleensarra na wajjin jira obboleessa keenya Suheib Sheekh Amiin Ibrooti, inshallah. Networkiin jidduun nu Wajji babaasu. mari'ate waan guddaa akka dalaguu danda'u ilmi namaa. Maasha Allah. Tole, inshallah. Akkasii ilmi namaa yoo wajji wajji Si qaqqabee ture, maasha Allah. Gaa, namni akkuma jette kan naannoo san jiru waa qaqqabatee fooniin dhufaa, sukkaraa fi sallixan geessu jettee tuyi. Mee atoo maal qabattee dheeyte waraaboo fi obboleessa keenyaaf hoo? An dura irratti salaamtaan qabadhee dhaqee fi iidaa gammadanii guyyaa qalmayaati. Itti aanee immoo namicha sanii wajji hedduu wal taanee turree, akkasii isaafuu beekamtii takka eega nuti sagantaa san dhiyeessinee booda nama hedduu isaa bira dhaqee, akkasii innis irraa fayyadamee, hawaasni illee fayyadamanii yeroo bareedduu ture. An Iid Mubaarak jeen garuu haadha qamariin. Maasha Allah, waan hedduudha gaa, baarakallah, sagantaa bashannanaa hedduudha, waa hedduu hojjettee, Rabbi mizaana sana irratti siif haa barreessu. Tunis waan bareedduudha. Namaatu barreeffamaan guyyaan gartee waan gartee flyer beeksisa kana nu maxxansu, gartee waan kana nu gaafadhu jedhan, gartee Suheebii bakka bineensaa san dhaqe, namtichi kun waggaa meeqaaf waan kana nyaachisu jira, namni nu beelaan dhume waraabeessa qalee maal nyaachisaa, maaliif ilma namaa miskiinni karaarra dhume dila kana maal nyaachisne kana jii gaafadhu jee. Mee waan kanarraa hoo gaafattee, maal nyaachisa? Lafi moo nyaachisa moo foon qaleefiiti moo ilmaan waan du'aadha moo waanuma fresh kana qalaniif? No, freshuma qalaaf. Namichi interview isa yoo guutuu dhaggeeffattan, ilmaan kiyya kanin dhale daran isaantu na yaachisaa naan jee achirratti jechuun interview san irratti. Maaliif amata diila kana isaan leenjisee wajji jiraatee, mana isaa jala ol seenee TV wajji ilaala, jaalala bareedduu isaan jidduu jira. Maallaquma baasee foon san bita. Maallaqni foon itti bitu immoo ati kafaltu, yeroo isa daawwattu ni kafalta, bilaash hin jiru. Wal jajjabeessu waan jaanii jira. Namni beelawee ka ja'ameef immoo namni lafee waraabessi nyaatu san hin nyaatu, yoo akkanuma dubbuma jala qotuuf ta'e malee waan waraabessi nyaatu san ilmi namaa hin nyaatu. Akkasii wanni inni bitus inni horiin qalu, garuu wanni inni bitu waan waraabeyyiif ta'u, waan bineensaaf ta'u jira, qaama bineensaa kana keessaa, qaama beeyladaa kana keessaa. San geessaaf. Amma namni beelawee namichi je'e sun, namni je'e sun, namni nyaatu amma foon achi jiru san. Kanaafuu hidda ganna qabu maallaqaan bitee jaalala waan takka Hararuma tanaafuu image bareedaa kanne. Harar biyya wajji jireenyaati, biyya amata 1000 oliif daldalaa fi hogbarruu fi waa hundaan sadarkaa bareeddurra turte. Wajji jireenyi maal akka ta'e biyya teenya irratti gurra godhe Oromiyaatti jechuudha. Kanaafuu waan bareedaa malee waan jala laalanii miti kun, osoo maallaqaan bitee horuma qaleewu humaa waan takka tuuristiidha alaalame. Wallaahi waan sagantaa bu'aarsituu, bashannansiisu, waa hedduu nama barsiistu goote. Imalti guyyaa sanii garuma waraabeessaati moo mee naannoo Harartana keessaas deddeemtanii turtan, waa hedduu gootanii, mee maal ture imalti siisan guyyaa san? Imalti Hararsan ganama muuziyeemaa fi sagantaalee waraabnee, halkan immoo Harar kana dhahine. Wanni an yeroo yoo laaltanii jiraattan sagantaa gisee waraabu uggulama tana duras Nura Ludaa wajjin dalageetiin ture qophii iidaa, Iida Faxrii, qaxxitaa bakki nan dhaqe Harari. Harar tana bara 969 Amiir Xubaaboo Haboobaa namni jaamu eega hundeessee as haga ammaa magaalaa Islaamaati magaalaan tun. Magaalaa amata 1000 oliif Islaamummaa qabattee deemte tana namni keenya hatoora san jiraatu hin beeku magaalaa tana jechuudha. Kana hawaasa barsiisuudhaaf iida yerooni namuu taa'ee ilaala. Kanaafuu hiree fayyadamee anis hawaasa kiyya seenaa haa baru namni. Kanaafin Hararitti gulamaa ol deebi'ee ammas sadaffaa yoo kan hin dalagu ta'e Hararuma kan hin dalagu. Amiira 72 oltu Harar bulche. Amiirota dila kana namni beeku hin jiru. Amiir Sabraddiin irraa namni waa beeku hin jiru. Amiir Nuur ibnu Mujaahid, Imaamu Ahmad bin Ibraahim Al-Ghaazii abbaa keenya, akkasuma haadha teenya haadha warra Imaamu Ahmad baatii Dilwanbaraa irraa namni waa beeku hin jiru. Namni hedduun jechuun namni keenya akkasi qaroomina Harar kana qaroomina UNESCOnuu mazaggabde kana namni keenya naannawuma san jiraachaatu dilas irraa hubantii hin qabu. Kana wanna jechuufi Harargaa ganama san waraabaa turre. Yeroo waraabnu gaa hedduu yeroo bareedduu ture. Hawaasnis hedduu hedduu akka gaa odiyensiin naaf bilbila gariin gariin naaf barreessaa akkan irraa dhagayetti namni waa hedduu irraa baree jira. Hararuma tanaa akka jabeeffachuu qabnuu fi qophii Nuural Hudaa san gizeen dalagu viidiyoo tiyya laalee Facebook irratti kaabineen Harar tokko amma maqaa kaasuun fedhu keessaan dhufee akka malee gammadee naa barreesse. Aboo galatoomii akkana akkana viidiyoon tun namichi adareedha. Akkasii maal jechuu fedheeti hawaasni ergaan hawaasa bira gahu jira. Bareedaadha. Ganama gaasan waraabuu turre hawaasni keenya qaroomina isaa beekuu akka qabu gaa hubachiisuu fi kana wanna je'e hawaasnis hubate hedduu bareedaadha ustaaz. Allahu akbar. Maasha Allah, Rabbi subhaanahu wa ta'ala asirraa jaalatu. Obboleeyyan keenya, viidiyoo argitan san keessa waa hedduudha. Viidiyoo guutuu yoo daawwattan waa hedduu irraa baratan, bashannana addaa. Obboleessi keenya kana qofaa miti, gartee yaani TV gaazexeessaas, gartee wayis barreessaa nis ni dubbataa, barataadhaas, waan Rabbi isaa laaffisees hawaasaafis gumaachaati jira. Akka jennee afeeruu gaa anuu na dhibeetumaan insha Allah maquma isaa irratti deebinee Rabbi irraa haa jaalatu. Bakka abbaalee qabu isa haa godhu insha Allahu taala. Mee gama biraatiin insha Allah mee viidiyoo daawwattanii obboleeyyan keenya, insha Allah Rabbi isin irraa jaalatu. Kanuma irratti qophii bashannanaa fi waan gartee yeroo sagantaa teenyatti achiin dabarre waa hedduu walirraa baran. Namni hundinuu ogummaa adda addaa qaba. Ani kun ogummaa, isinillee warri nu daawwatus ogummaa nu duran qabaachuutu mala. Mee gara kallattii taatiin mee suuraa tana, mee suuraan tun tan maaliiti? Suuraan tun eenyu? Namtichi masil akkana xuuchaa miila irraa ila hanqamaa tabbaase kuni eenyu yoo jedhan, mee eenyu, Suheib? Yaa ilaahi. Nama xuuchaa qabatee gadaamessa haadhaa qabee, maasha Allah, addunyaarra maasha Allah. Mee Yaa. Ustaaz, arrasiin na jira maal maaliin deemtata? Maal godharee har'aan? Suuraan tun ana gaafa ijoolleeti, bara 2002 akka faranjitti. Ana namichi kun ana gaafa ijoolleeti suuraan. Xuuchaa baaftee dhalattee osuma teessuu kunoo maa qallachaa deemtee fakkaata. Asirratti yeroon kun umrii tanatti if yaadatta? Eenyu si kaase gaafas? Gaa Facebookiin hin jiru. Tana baanta moo tasan duraa ta xuuncaa san baanta? Tasan duraa san ani yaadadhu eegwa ana tana eenyu akkana kaase yaadadhu gaa'ii, garuu wanni 2002 akka faranjitti jechuu anaa baatii 6ti moo anaa baatii 7ti kuni akka malee furdaan ture gaafas. Namichi mataa guddaa kun, Suheebi kun, furdaa ture duraan. Allahu akbar. Ammaan tana gaa Maaltu kana? Akkasii kun 2002. Kiiloo meeqa Gaafas mazzantaa? Gaasanus wallaahu alam, haadhumaa fi abbaan beeka inshallah. Sax, ayyee. Mee gaa gartee akka mee yoon dogoggoruu baadhellee nama akkaan dheeraati jaaranii, ati maatii tana keessa dheeraa ammaa ugaa teesseeti malee yoon ol ka'ee naafeeti karaa dheeraa Rabbi beeka. Gaafuma ol bira dhufne nama dheeraadha. Namni addunyaa tanarraa dheeraa miitira yookaan miitira seentimeetira 200 fi wahii nama gartee Turkiiti. Gartee namni sirra dheeraa jira maatii ta'e keessa? Hin jiru, hin jiru, jiddumaanuu dheerina. Waa'ee dheerinaa kanarra mudannoo takka isin haa himu. Tole. Wanni ummaan gaala gubbaa baheetiin Footoo takka paarkii takka keessa ka'ee kana gaa maatii wajjin hariiroo bareedaa qabna ni taphanna ummaatii agarsiise footoo sana. Ummii laakaa footoon tun akkamii naan jaani ah naan jette yaa gaala gaala gubbaa taa'u. Yaa gaala gaala gubbaa taa'u. Gaalli gaala irraa maal godha ree? Akkasii Bineensota yaabbatan keessaa. Yaa akkas jettee dheerina gaati namni narra dheeraan jira jee yaadu maatiiti jabeessa. Allahu akbar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sirraa jaalatu nama dheera jaanu. Gibbii teessan keessaa gibbii biraachi ni agartaa? Ami suuraa taanii naa deebisime. Amma asitti sii fi Yaa abbaa Rabbi kee obsa mee sii fi abbaa kee abbaa mee Sheekh Amiin Ibroo Rabbi irraa jaalatu Amid jidduma tanatti ati tartiib anumaa irraa waan ijaa mee sii fi abbaa kee eenyurra dheeraadha gaa umriidhaan baabaanis ilmiidhaanis waa hundaan sirra guddaadha asitti mee Beek yaa beekumsaan hubantiin hayyummaan waa hundaan abbaa kiyyaan narra dheeraadha. Garuu qaamaan yoo ta'e egaa kuninumaa ture bara 2017 suuraan tuni ati suuraan harkanneen saata dhiyoo tana wajji kaane faayoo agar ati yaa ati amma anaatu wallahi na qaanfachiisa akkana jechuun garuu gaa jilbaa gad firraa muru kana uume rabbi humaa godhuu hin danda'u anaatu irra dheeraadha amma. Mudan dheerumsa kee kana keessatti egaa namnis waan namaan jedhu jira haatinis waan namaan jettu haati ta'e gaala yaabbachuu irratti akkas hin jette abbaan kee too mucaan tokko karaa kana deemu jira deemuma jira naan jee beekta maatii teenya tana keessaa si ta'uu nu badhee mee maal siin jeenni noo dheerachuu kanarratti. Ati dheerachuu kanarra gaa jechaan anuma ni qoqqoosa. Anuma tarra. Guyyuu tiimii maal taate guyyuu anuma tarraba garuu gaa amma kana jee yaadadhu garuu sirrumaan na tarraba waa'ee dheerinaa kana. Namni gabaabaan waa hedduu mudata. Akkasuma namni dheeraallee waa hedduu mudata. Bakka gadi waa dhaqqabuu irratti nuti namni gaggabaabaan kun hin rakkannaa kursii faa namaan faan ol waa hedduu rakkata. Dheeraanis akkasumatti muka faa waa dhahuu hulaa balbala faa wahii dhahuu mudata. Mee waaqa fudhachuu keessatti waaqa waan si mudatu ni jiraati. Waan si mudate dheerumsa kana mana keessatti. Sii biyyaa faa gaafa jaan gartee bakka san hin dhaqqabnu. Yaa Rabbi sana kanni tanammaa numa jaanummaan tiyya wagguu sibbiinaan jette kootu aha maali miyyee gizuma waa buufachuu deemtan na taayyamtanii maslaala naan jechuun jirtanii maal jeesin itti qoosa. Akkasii kana kana ammaa ni jira. Amma saraahatan yeroo garii baajaaj faa amma gizeen akkana baajaaj kun saaltoo faa akkana dhohitiimi mataa kana faa na dhowa baajaaj kun gizee kararra deemtu faa akkana akkana gizeen keessa taa'u gizee utaaltu maaliif ifiifuu an baajaaj guutee kaa. Akkasii kun kun ni jira kaa mudannoon gama dheerinaa ati ni jijjiira waa hedduu jira. Dheera ammoo dhaabbadheetta moo deemaa jirta mee dheerumsa keessatti? Amma ati ati deemaatiin jira amma 186 sa'aan amma dhiyumaan tana soomana keessa 182 ture. 182 ture soomana keessa dheerinni kiyya amma 186 ati ida'u jira. Allahu akbar. Maasha Allah. Waan bareedaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hundaa yakhluqu maa yashaa akka fedhettuma garii diimaa godhee garii gabaabaa godhee garii furdaa godhee yaani hunda uumaa filannoo teetii miti wayi ati filatte dheerumsa. Maal jettaa ree warra gabaabaa? No, ani ittiin gammada. No. No, ani ittiin gaddu jiddumaanuu gizeen akkana haasa'u fi qaanfachaa hin jiru. Kun dasna jaawwan. Warra gabaabaan gaa waan hin jiru hin qabu. Umaa gaa umaa isaanis osoo walii qooduun ta'e walii qoodna osoo sheer walii godhuun ta'e dheerina garuu gaa umaa wanna jechuu hin dandeenyu namuu akka rabbiin uumetti dhiirummaan immoo waan qabanii gammaduudha. Kanaafuu itti gammada waa hundatti jechuun barbaada. Maasha Allah, beeyta, nama akkaan gabaabbatus takkaa nama dheeraatus jedhan, namni gartee wayaa saafaa jalaaf saamee uffatus hin jiru jedhanii. Mee si kalaa'ee maatii teessan keessaa eenyutu si kalaa gartee dheerinaan ee gabaabaa keetiiti? No, huccuunti kaawwanna jiru moo maal baantanaa galle? Dheerinaan kan si kalaa'u. Takkaa wal qixaa. Oh, kana dhiyaatu Munzir xiqqoo. Yaa, Munzir xiqqoo na dhiyaata. Baabaallee dilas bara dafa goobiti bara. Akkana innaa sulxaanuma Turkii sana goote addunyaarraa dheeraa ta'e. Dilasii miti, 186 jechuun ati akka miti aannan gaalaa dhuynaa nuti warri gama gammoojjii kun ni dheerata beekte. Akkas akkasii ta dheerinaa tana immoo ati har'a itti qophaa'uteetuma dhufte. Akkas wayaa kee uffata afaanittiin si qabe, waa'ee uffata kee, mudawwara uffata uffachuu keessatti wanni sirra si jalaa uffatan jira. Namni uffatamoo akkasumas mudawwara kee akkasumas ta'a? No, mudawwarri kiyya obboleeyyan kiyya kanarra xiqqaati birdilibsii bar maal taate ustaaz? Ana mudawwarri kiyya birdilibsii. Inni uffatan jechuun yeroo yoo haayyate akkasuma uffatee rafaan. Maal taate, yoo uffachuu ni mala akka amsoolatti jechuudha. Mee kunoo, maasha Allah, san fakkaatti gaa'ee bakka kun uffata gartee aadaa naannoo tamiiti, ulee bakka wayiis ni qabdaa, yaani abbaa gadaa fakkaata. Mee maali bakka tanatti tuni tagaafame? Kun bara 2018 isaa, I think, vacation Adaamaan ture. Adaamatti kuni. Kun gaa Adaamatti amantii fiirraa dubbachuun saba fi lagataniitiin miti. Akkasuma saba fiitiif dubbachuunis amantii fi lagataniitiin miti. Lachuutu wajji oofuun ni taha jechumaa fi gaafa suuraa tana ittiin gammaduudha eenyummaa fi. Sheeka taatus nama taate uffata aadaa ofii takka yoo ibsattaree uffate, yaani akka qaanfachuu waan takka gartee yaani haraamii bid'a waa itti fakkaatti, beektaa? No, wanni itti qaanfatan hedduu jira. Eenyummaa fi sabboonummaan immoo waan itti qaanfatanii miti. Waan itti boonani malee jechuudha. Kana gaa ati ni jira namni akkasii yaadu. Uumaa kun immoo nuti beektee abboota qabna waan akkanaa nu barsiise, sabaaf qabsaa'uun amantii fi lagachuun fi sabaaf amantii fi lagatanii sabaaf qabsaa'u osoo hin ta'in lachuu wajji oofuun akka ta'u Jeneraal Waaqootu nu mirkaneesse. Jeneraal Waaqoo diddumaanuu takkaa halooyitaa firraa fuudhee hin beeku, Rabbi rahmataa godhuufi. Halooyitaa uffatee sabaaf qabsaa'uunis akka taatu isa kan nu barsiise. Waan takka kun waan itti boonani malee waan itti qaanfatanii miti jechuudha. Maasha Allah, waan bareedaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee khayraa. Mee bakka tanatti ansilaa yoon akka mee bakka tanatti namni kun eenyu, gaazexeessaa gaazexaa dubbisuu jiru, yoon akkana karaarra arke nama shawwii wayiitti na fakkaata. Yoon asii Ameerikaa irraa dhaqe gaa yoon karaarra arke nama fayyaa jee assalaamu alaikum jechuun nama jabaataa. Eenyu kun, maali kun mee? Kun filima nu maraachite jiru tokko iida dabarte tana TV'n wal guddaa irratti dalaynee turre. Hedduu gaa filimni sun hawaasa bira ga'ee jira. Kana achirratti an characterri kiyya wanni tahee dalagu nama filosoofiidha. Filosoofara jechuudha. Akkana maal ta'e nyaamara akkana filosoofara jechuudha. Jiddumaanuu filima kana dalaguuf baatii 3 walakkaan rifeensa guddise. Maaliif xabi'atti goofaree filanii kana gaa achirratti Sheekispiir ta'eetiin dalage. Wiiliyaam Sheekispiir jechuun walaleessaa Ingiliz jabaa tokko jira. Maqaan kiyya achirra Sheekispiiri. Nama filosoofiidha. Amma yoo ati waan takka itti dubbatte waan san seenaa wajjin wal qabsiisee sii deebisa. Akkasi charactera sani kun poostera, kun poostera filimaati. Suuraa poostera isaa jechuudha. Tanaaf kaane suuraa tana. Nu maraachite maaltu nama agartee maraachee maal irratti hundaa'eeti? Kun amma qabatama hawaasni keessa jiru, hawaasni keenya garii siyaasaatu maraachee, garii immoo oduu sobaa facaasuutu maraachee, garii immoo jinjanaa dhukkuba jaamu tokko jira, jin 19n jaanan, COVID 19 jaamii, namni jin 19 kun, jinjanaan kun hawaasa keenya dhaloota kalaaqaa jiru. Vaayirasni osoo nuti hin beekne dhaloonni itti badaa jiru tokko jin 19 kana beekte, jinjanaa jechuudha. Jinjanaan nu maraachisee jirti. Hattummaan nu maraachitee jirti. Sadeen kana walitti qabata. Abdii muruun nu maraachitee jira. Akkanuma abdii muruu. Kana gaa ergaan filimaa waliigala qabiinaa fidiyoo naan jettee, namni keenya sabboonummaa keessa daangaa dabaree amantii fi qaanfachuu eegalee ture bara dabre akkana jechuudha. Kana immoo gama aartiidhaan furuuf nu maraachiteen kun siyaasaan maa nu maraachite, siyaasa afaaniin haasa'uu ooluun akkanumatti wajji karakaraa ooluu daran keessatti hirmaachuulleen akka ta'u, siyaasa afaaniin lolan tana gochaan keessatti hirmaatee hawaasni keenya roga cufaan akka islaama tajaajilaa qabu ergaa dabarsa. Biraa immoo ijoolleen jinjanaan akka wannan ta'inii fi akka namni kanarraa if qabu qabu ibsa. Biraa immoo nama fake newsiin deemu akka namni keenya dhaga'uu hin qabne as keessatti ibseetiin jira. Biraa nama jiruu biyyaatirraa abdii muratee akkanumatti ah wayi Itoophiyaa tana, Oromiyaa tana jee nama Oromiyaa jibbaa dhufee jira. Kanarraayis ati akkasii booddeensaa immoo namuu roga jiruun yoo jabaatee dalagee akka islaamummaa tanaaf waa dalaguu dandeenyu ibsa. Ilaaluu ni dandeessan filima kanas, wanna kiyya akkaawuntii xiyyeeta YouTube jala ni jira. Ayyee. Maasha Allah, bar waa'ee maraatummaa kanarratti eega maraatummaa tuyxee gartee raayyaan namni hundi maraataadha jee, tokko ibaadaaf maraataa, tokko ilmiif, tokko waa hatuuf, tokko dubartiif, tokko kursiif, namuutu maraataadha. Bifa maraatummaa tanaan wal dhaba malee yaani namuutu waan keessatti maraatee waanuma jaala waan san jala deemu waan bareedduudha. Mee asittis gaa kunoo yaani fayya qabda, alhamdulillah. Mee maraataan waa gartee waa dubbisu hin jiru, maraataan waa guraa maagata bishaanii galaana keessa deemu kun karaa xarafa teessee waa dubbisaa jirta. Kunis maraatuma wayii fakkaata yoo argani. Mee asirratti yoo mudannoo maaltu nama mudata yoo bakka kanaa ta'an hawaasa keessa publiciidha gartee karaa guddaarra jirta? Mee kunoo maali, eenyu kun? Filma kuni filima namummaa jiru tokko hedduu gaa nama maraataa tokko jira, namicha maraataa tokko khazallamamee manaa baasanii akkana. Storyn isaa dheertuudha, ganaa gadi hin lakkifamne. Hedduu filima bareedaadha. Filima kana dubbisee ummata direct godhu jira warra dalagu jechuu, akkana bakka tanatti akkana godhi, akkana scriptiin dubbisu jira. Achirratti rabbi natti hin fedhini maraataa ta'een dalage. Asirratti dumaanuu mudannoo takka hin qaba. Filima kana keessa amma filima guutuu isiniin himu gisuma bahee laaltanii. Filima kana keessa bakka takkaan jira, bakka makiinaan itti maraataa kana dhoytu. Astaghfirullah, maraataan jaami Suheebii bakka itti dhoytu. Maraatummaa natti barreessin ustaaz. Akkasi filima kana keessatti bakka itti dhoytu. Yaa eegaa, namicha huccuu maraataa uffate kanaatu makiinaa dhawaan. Bakka makiinaan dhoytu san daleyneeti akkana staffaa hojii jirra. Makiinaa na dhoytu san keessa huccuun tiyya ta Suheeb achi keessa jirti. Ta maraataa kanaa osoo ta dhugaa jechuudha. Ingizeen fite fuula dhiqadhee gara manaatti deemu. Makiinaan tun namichi shifeertichi Harar irraatti dawwalaniiti filima san dalageetuma hute gama Harar. Huccuun tiyya achi keessa jirti. Moobaayilli achi keessa jira. Maallaqni achi keessa jira. Wanni hundi achi keessa jira. Kaameraamaanonni akka tasaa ta'ee harkaan qaban maallaqa. Kana na dhufe egaa. Bakki bakka walakka dirree iidaa bira, dirree dhawaa bakka beekamtu bakki tun. Namni na beeku olii gad deddeemuu eegale. Eessatti haa dhukadhu an dheeraa kana, dachiin naan gadi lixxu, eessaan seena? Kana namni na beeku ni jira. Eessa aseen makiinaan kutte galuuf deemna. Irraan gidaara garagalee dhaabbadhee baajaajaa eeggannu waliin jenne. Warri kaameraamaanonni gandi isaanii tooruma sanii yaa isin galaa, ani immoo baajaaj kontiraata fudhadheetiin mana galaa je'ee. Asirra gaa hubadhaa, meeshaan tiyya hundi makiinaataan keessa jirti. Maallaqa harkaan qabu. Kanan baajaaj dhaabee, "Aboo, akkana na galchi," maal maal naan jee. "Aboo, ani ibdaal cinim," naan jee. "An maraataa hin fi'u, maraataa hin fi'u, maal maraataa barati? Aboo, maraataa miti ani. Aboo, kunoo filima jira, aboo na fuudhi." "Noo," jee kute. Kana baajaaj lammaffaa eeggachuu jira. Makriibni azaanuu deema, halkanaa'u jira. Kana ta lammaffaa qabe ammas. Bayya እዛ ከፍላለሁ ቤት ከፍላለሁ እንጂ manatti sii kannaa na fuudhiin jaani. "Noo," jee kunis naafuun dhaabne tuffiidhaan kutan. Akkasii akka tasaa boodarra namicha tokko amansiiseeni, "Aboo, wanni kun fiilimaa, kunoo scriptiin filimaa tanaa, aboo rabbii jee na namantu," jeetiin cilee akkana firraa rigee, "Aboo, fayyaa qaba'anii na fuudhi, mana na geessi." Wayaa akka firraan baasne wayaan tiyya achi keessa jirti kaa. Makiinaa Harar kutte san. Miskiina wallahi. Wayaa fi maallaqaa fi hundi. Kana achi booda mucaan kun mana na geesse. Gizee oofu dhaabeeti akkana garagalee ilaala. Yoo mana dhawaa maraataadhaa meeqa. Namichi baay'ee. Sanuu bajaajii fi Akkasi gizee mana waluma duuba waluma bira jira. Duuba duuba mana gizeen seenu rifatte haboon tiyya. Uu maal aboo gabbaasaa kana huccuu sanii hin ol seene kaamera. Aboo ana sooyi aboo maal taate anas akkasitti gaa dirqii eegattee dhiqadhee fuula isaaniif wanna jee mudannoo tana inuman irraanfadhu. Ya Allah. Allahu akbar. Ah, maasha Allah gaa mee Rabbi sirraa jaalatu eega waa hedduudhaan nama mudata waa hon hojjetu keessatti waanuma khayriiti waan hunda keessattuu mudannoo namni hin qabne hin jiru tana suuraa hundarraa namni suuraan tun waa nama barsiifti. Bakka kanarrattis bakka hojii fakkaatti gaa hojii kee taatus tan namaa taatus hojiin hojiidhaan tuffatan halaal taanan gartee irra caaltuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee Daawud Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tumtuu beekamaan isa ture gartee namni tumtu tumtu namaan jiru. So namni tumtuu jee tumtuu tana tuffata tumtuun hula sii tolchiti meeshaa nyaataa sii tolchiti waan siin tolchine hin qabdu ogummaadha. Mee kanarratti Suhaybii waa hojjetaa jira bakki kun tamii. Obboleeyyan kiyya insha Allahu ta'ala gartee intarneetii isaa gubbaa dhadhaabbatee deebitan fakkaatan Suhayb. Ee deebi'e ustaaz. Tole bakka Suuraan tumtuu eeguun feeneen se'a hayyee. No, no, dalagaa tiyyatti nama akkaan boonu keessa dalagaa tiyyatti hin qaanfadhu. Kuni dalagaa tiyyaan nama aartiiti. Kun akkana hoggan jiru tumtuun dalagaa tiyya jechuutti hin jiru osoo tahee illee waan itti miti. Garuu kun dalagaa aartiiti waan hunda tahee dalaguun qaba. Kun filma tokko jira filma carraa hojii jiru. Sunis ammas ganaa gadi hin lakkifamne hawaasaaf pirojektii guddoodha. Filima gaa aartii Oromoo Islaamaa tana akkasuma aartii Oromoodha sadarkaa lama if dura ni oofa je'ee ayyaadu hedduun itti laffee akkam malee jechuun. Filima kana kun filima san waraabbii isaati. Akkasi gaa carraa hojii jaawwanni achirratti kun kaaraaktara kanarratti an nama dalagaa dhabee digiin eebbifamee dalagaa dhabe tokko carraa hojii jaa mata dureenuu bu'aa ba'ii dargaggeessi keenya ha dalagaa dhabe irra dabru kana ibsa. Ati gaa filima bareedaa ni jaalattan jeetii yaada hedduu filima dheeraadha. Seenaa bareedduu keessa jira. Waraabbii isaa goolabnee jirra. Meegaa hawaasaaf yeroo dhiyootti ni dhiyaata jeetii yaada. Sani kun waraabbii filima saniiti. Achirratti tumtuudhaan. Allahu akbar. Akkasi waa meeqa nama mudata tumtuu kana keessatti saniif sila hojii yoo taate si gaafa nama hedduu jira garaa muratee baradhee maal godha maaliin dalaga hojii tana gad deebi'ee waa hedduu nama mudata. Tumtuunis beekamtu addunyaan beekamtuun gartee warruma tumtu waa ogummaa jira injiinara isaan waa tolchanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa jaalatu hojiin halaal taanan saalfachuu hin qabnu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meegaa suuraan biraatis kun maasha Allah ni jirti. Bakka tanatti abbaan keetiis Jamaal Aliyyiitiis jira konferensi. Raayyaan ati waadu mee maaliif raayyaan kofalee akkana silaalee kofalaa jirtanii jecha keessan hin dhageenye maali guyyaan kun maaltu waa ta'e asitti? Waan ajaa'iba sitti ta'u ustaaz raayyaanis dheerinuma kiyya kana koflee du'e wan anaa gaafa dur na beeka gabaabaan ture an gaafas hay aboo atuma maali baabarra dheerattee bara akkasi qoflu jira sani kana wajji na tarrabu jira. Siidii sirraa baasuu Sarraa- Sarara na waraanu jira kanatti guyyaa kana. Tajjabiitu kofola jira kunoo baabaan keetis dhagee achi bas itti koflaa jira. Maasha Allah. Umrii dheeraa dheeraa lamaan teenyaa fi isinis maasha Allah. Egaa suuraa waa hedduu namni irraa barata. Suuraan biraatis hin jirti. Tunoo suuraan tun silaa'oota gaafa gartee shabaabaa darasummaati. Tuni maasha Allah tana bira tana maasha Allah. Mee waan kana kun asirra kana halaal sha'u haraam sha'u isa addunyaa tarra hedduudha. Kanarratti waa hedduudha sagantaa adda addaa warra lakkuudhaa feertaa yaani gartee ijoollee gartee yaani warra ispoortiidhaati sheekan keenya gartee akka munshiidota waa hedduudhaa feertaa. Gartee bashannana ajaa'ibaati. Kan halaalii sagantaa kana mee guyyaa kamii akkamitti dabarsitaa, keessummoota bifa akkamiin dhiyeessitee, maaltu maal maal fa'aa si mudata asirratti? Yaa, asirra egaa waa'ee durarra Halaal Show kana concept ii isaa, waa'ee wanna isaa isinii haa himu. Halaal Show kun yeroo ammaan tana namni keenya aartii Islaamaa tana dheebotee jira namni keenya. Wanni namni keenya osoo Ameerikaan Muslima cafacafaa jirtuuf taa'ee filima Ameerikaa ilaaluuf Islaamummaa isaa jibbee osoo hin tahin filannoo dhabe. Aartiin Islaamaan jirtu akkam haa ta'u, shayxaanni isa kotokkota. Firraa gama seene. Kanaafuu gaa wanni kun torbaan Rabbiin qaburraa sagantaa show takka ta halaal maan goone yaadni jedhu naa dhufeetiin pirojektii hedduu guddoodha. Ati haga takka irraa waraabne, season takka ga'uuf kutuma jaha akkanaatu hafa. Wanni kun torbaan torbaanit deema. Amma gaa koronaan jidduu dhufeeti ka dhaabbisnee, duraan tamsaasa isaa soomana keessa jalqabu haan. Nutummaan jalqabna jee, koronaan kun baay'atee wanni uggurri eegalee mijaa'uu dhabee firraa hagi dur waraabne sunis ammas istuudiyoo TV Islaamaa Minisootuma tana jira. Kaanis haginni waraabne Dirree Dhawaa jira. Yeroo koronaan kunis wanna tahee bakka takkaa wanni kun itti fufiinsa qabaatee gallakkisna jenneeti ka walii qabu jirru. Achirra gaa sagantaa takka dalaguuf namni maal sahanii beektaa, ustaazaa? Akkanumatti hirriibaa kaanee osoo subiin salaatiin fuula dhiqanneetuma waraabbis seenana saha namni kun. Hedduu laffaatii qaba. Idea takka katabuudhaaf qaaxiraa bulta, akkanumatti hin ta'u. Osoo akkanumatti ta'e namuu ni dalaga ture waan akkana. Namu akkasii wanni hedduu ፍራሽ በፍራሽ የለም ያውም ኢትዮጵያ ውስጥ የለም። Akkasiiti hedduu gaa pirojektii jala dadhabee akka milkaa'uuf teessu pirojektiin tun shakkii takka hin qabu. Yeroo daleynu gaa sagantaa keessummaatii achumatti keessummaan akka dhumetti achuma nashiidaa jaanii biiraamoo wannaatu keessa jira, diraamaa, qophii addaa, quraana, waliigala sagantaa habbaa shanii. Quraana dhaggeeffachuu keessallee akka dhamti jiru nama agarsiisuuf sagantaan quraana show kana keessa ni jirti. Akkasii sagantaa bareeddu jeetii yaada. Ati gaa baatii muraasa yookaan torba muraasa booda hawaasa bira ni geessi jeetii yaada. Meegaa hedduudha sagantaa guu eegalan gootee waa'uma kanarratti inshaallah. Yaani namni gartee abbaa nama biraa hedduu afeertee, abbaa keetillee si afeeru, sheekamin baaba si afeeru hin argine. Ni afeerte inni hawwina afeertu ta'uu mala. Gama biraatiin barreeffama keetti naa barreessite asiin dura gartee naa barreessitee abumaa sun nama hunda afeere afeere dajjaalumaatu afeerte. Atu eenyuun si afeere afeeruudhaaf? Jiddumaanuu abumaa daldalagaa ta'e nama akkaan appreciate godhu keessaa hedduu hawaasa kanaaf lafoo jirta. Daawwattoota keenya, Abu Mu'aaz jechuun dajjaalii fi jinni yoo ta'e malee namni inni afeere hin jiru. Muslima afeere, kiristaana afeere, nama aartii afeere, munshida afeere, roguma hundaan afeeree jira. Gamanumaanuu hamilee naa kannaa fi ustaaza keenya kana haa jabeeffannuun jaa. Namni harka dha'u hin jiru Namni afeeru hin jiru. Sagantaa ta'e nama jira. Faranjii yoon fide malee. Sagantaan biyya Halaal Show. Akkasii no teknishaalli ni bi'anillee naamillee kan hin takbiirtas ni goona. Wanni kun namni yaa namni afeere yaa hedduu nama hedduun afeera gaa fuula duraa fi akkas akkasii nama hedduu afeeruuf hin taateetii yaada. Maasha Allah. Afroo kana kama rifeensi isaa gartee odaa Oromoo fakkaatu. Suufa akka ajaa'ibaa hidhate kana. Suuraa bara kudha suuraa bara 1888 kana keessa kaate fakkaatu kunoo eenyu, maal irratti kunoo hadhiini mataarraa yaa'u jiru? Kun philosopher sani Sheekispiir jedhanii, namichi nama oowwaa Sheekispiir kun jechuun gisee waan takka itti himte haasa dura lola addunyaa lammaffaa booda wal dhabbii akkana haasawa beekte. Sheekispiir kun achirra jechuudha. Achirra bakka takka pirojektii takka qaba Sheekispiir kun. Pirojektii tana nama karaarra deemu hundatti hima. Aboo akkana Jooseppee Garibaaldiin bara 1850moota akkana godhe jee nama karaa deemu dhaaba. Dhaabee itti haasawa. Aboo na gallakkisi jee tokko dardara oowwaadhaa dhaheen akkasiin lafa kufee dhiige Sheekispiir kun filima irratti jechuudha. Bakka san yeroo daleynu kun wanni kunis meekaappiidha, dhiiga dhugaatii miti. Rifeensa kana akkuma si hime baatii 3 walakkaa oliin guddise. Amalli kun na baratee mana keessa gizee na dubbisan hunda amalli kaaraktara kanaa jechuudha. Buna na obaasi. Obboleeyyan kiyyaan jechuudha. Buna na obaasi. Na barate amalli kun hayaa jaanii gizee fidan. Waa'ee bunaa haasa'uun dura qaroomina abbaa jifaa. Daldala buna bakka ati wanna na baratee ture wanni kuni. Hedduu tireeningii godhee hagana baratu takka jechuudha. Akkasi suuraan tun filosoofara sani Sheekispiir jedhaniin yookaan Samiir jedhaniin gaafa filimaan nu maraachitee irratti. Maasha Allah, wallaahi waan hedduudha, waa hedduu gootee ogummaa hedduu qabda. Yaani suuraan tanaaf tees ni jirti, mee ta daa'imman siif obboleeyyan kee lamaanii takkaas tanu haftees ni jirti. Gaa hin dhumattu ogummaan gartee waan inni godhan kun obboleeyyan keenya waan irraa haasa'aa jiru wal barnootaa fi qabatama gartee hawaasa keenya keessa jiru. Inshaallah isaan irraa itti achiin dabarree yoo sagantaan tun jidduma tanatti waa'uma gartee kanarraa haasofnu taates kutaa lammaffaa goone, inshaallahu ta'ala hojii isaa keessatti, mudannoo isaa keessa maaltu itti kakaasee, maalirraa ka'e, eessa ga'e, hawaasa birattoo maali qabatamni qabu, maaltu isa mudatee gama maatiitiin gama hawaasaatiin waan jedhu kana hundaas inshaallahu ta'ala fuuldura mustaqbalatti kan irraa haasofnu ta'a, inshaallahu ta'ala. Amma gartee waa'uma gartee suuraanuu gartee barnoota waa barsiifti, yaani suuraan mataan isiitu ergaadha qabdi, kanumarraa gartee haasawaa jirra, bilaashatti hin ka'u. Yaani gaa namni gartee saahibban hedduuf jalaa qaba, share walii godhaa, wal dhaqqabsiisaa, ergaa tana waliin jenna. Obboleessa keenya Suhayb Sheekh Amiin Ibrooti wajjin haasawaa jirra. Mee gaa waa hedduudha, yaani mee koroonaas yeroo gara koronaa dhufe sanis mudannoo hedduudha alama kana hunda mudatte, nama hedduu mana galchite, gariin rifatee akka masjidaa baqatee mana gale, gariin ka dhukkubsatee mana hospitaalaa jiruu jira, gariin waan kun hin jiru jee kanuma akkasii galuu jira, gariin yoo wal bira qufe illee yoo haxxifate illee yarhamukallaa waliin hin jiru. Mee koronaan kun magaalaan akkam turte, atoo akkam turte, narraa fagaadhu, sin tuqu, nan tuqini tana? Tun hedduu gaa wanna turte, koronaan gaa haga duraa san nu sodaachisee ture. Ammoo namni keenya koronaa akkuma difa fallaalu jira, laaffiseetuma jechuun waa'ee isaa. Gaafas gaa nan tuqinii fi sin tuquun likkuma turtee, anuu gaa ulmaan ture, manaa gadi ba'uufitti manuma keessa maatii gargaaruu fi taa'umaa fi waa dubbisuu yoo ta'e malee gabba'uun hin ta'u, hedduu sodaatee ture namni ni. Akkasiin mudannoon gaa harka nan fuudhinaa fi kun hedduu jira amma yaadadhu. Akkas ture koronaa. Amma immoo namni irra kaayanne akkanuma wal keessa deemu jira. Egaa Rabbi isinii fi hawaasa keenya isaatiif jenna. Galatoomii. Obboleeyyan kiyya kan hordofaa jirtanis hundinuu galatooma. Insha Allahu ta'ala hanga ammaa isuma waliin deemu jirra. Qophii tanarraa waa hedduu barattanii bashannantan jenneeti abdanna. Insha Allah hedduu yoo isin kofalchiisnes guyyaa hedduu wal boochisnuu dhufa akkasumatti, insha Allah. Tanuma mee gama suduudhaan gartee insha Allahu ta'ala wohuma gara gartee artii islaamaa kana isa naqee fi maaltu itti kakaasee, gariin manaama waarkee kee lafaa godha, wanni kun kan yaani namni hedduudha hojiin godha jee karoora godhu maraatu jira, gartee waanuma kana keessa waa hedduu addunyaa tana mudata. Mee insha Allah obboleessa keenya Suhayb, Rabbi sirraa jaalatu, gartee namni gartee maatii bareedduu irraa argame akkuma maatii sanii jiraata, borullee maatuma gartee imaanaa wajjin jiraata. Mee dandeettii waan kanaa gartee ati gartee artii tana waa barreessuu, waa hojjechuu, diraamaa ta'ii, walaloo ta'ii, gartee filim akkanaa kana maaltu fakkeenya sii ta'e? Gariin abbaarraa, gariin haadharraa dhaala. Ogummaa waan kanaa kana eenyurraa argattee, yoomiin gartee dandeettii kana niin qaba jettee kaatee itti seenteme? Dandeettii aartii gaa nin qaba je'ee kan inni itti seene gaafan barataa ture, gaafa anaa kutaa 4 moo akkana baradhu nashiidaan baasa, akkanumatti maltimiidiyaa irra ni hirmaadha, nashiidaa faa yadaloo faa akkanumatti hin godhee baasa. Amma gaa jidduutti nashiidaa tana nin dhaabe, haga ammaatis hin baasne maltimiidiyumaa fi kana kana, garuu yadaloo nin baasa. Akkan qabu kan hin beeke nashiida irratti. Ammas gaman aartii filadheef an duraan gama da'waa kanarratti focus godhee dalaguu barbaada ture. Wannin aartii filadheef islaamummaan roga hedduu qabdi. Tanaafuu maatiin tiyya, abbaan kiyya daa'iidha, obboleeyyan kiyya lamaan daa'iidha. Anis yoon deebi'eetuma daa'ii ta'e Hawaasa musliimaa kanaaf dilas faayidaa ni qaba jedhee waan hin yaadneef, rogniin an banaadhaa, roga banaan an cufuu danda'u jedhee kan hin yaadu yeroo ammaan tana fanni islaamaa kana jedhee waan hin yaadee fi kanin gamanas filadhee, dandeettii akkan qabu kanin beekee gaafan ijoolleetii akkanuma yadaloo faan baasaa, azaana faan azaanaa, sagalee mukaakkaraa akkana akkana gaa. Nashiidaan hin dhaabe jidduutti, nashiidaa fuula duraafis hin baasu, garuu haadha mana kiyyaatiif nin baasa guyyaa takka. Akkas qofa malee waan biraa irratti hin baasu, inshaallah. Isii hin beeku gaa, fuula duraaf gisee rabbi fide isii qofaaf hin baasa jeetiin ifitti himee jira. Kaan nashiidaan baasu ani. Hin baafne, abbaa fi haadhaa jira, nuufaa jira, taan taganaa dhoftu dhiisii ni jirra. Lakki, isii qofaaf hin baasa, isii akka godhata. Amman jirtu gaa, fuula duraaf rabbi jiraachisuu mala, loohal mahfuuz irra Ni katabamte. jirti bar, ni jirti. Akkasii. Dhalattee bar, ganaan dhalattu ni jirti mi? Hin dhufti. Ee, tahuu mala, san rabbii beeka gaa. Amma waan akkana yaadullee fedhu, yeroon yeroo tiitii miti. Kana nashiidaa tana fi diraamaalee faa madraka irratti daddalaguu ture, qaraatuma keessa jechuu, qaraatii Bilaal tana. Osuman akkana akkana jiru akkan dandeettii qabu naa galaa dhufe. Bas, waan kana maaliif hin wannan jenne jee, yeroo duraatiif kanin kaameeraa dura bahe bara 2018 nashiidaa ulamaa'ii jettu ta Munshid Ibsaa Abdii Rashiid faan baasan takka achirratti darasaa tokko ta'eetiin dalage, akkana darasicha barahaa keessa deemee dadhabaa tokko. Achi booda viidiyoo saniin ilaale. Ajaa'iba natti abuugaa eegana, namni hedduu ajaa'ibatti ta'e, likkuma dalagame viidiyoon suni. Abuu, eega akka dandeettii qabaattee maatti hin seenne waan kana? Akkas yaadni jaamu saayiboota kiyyaa fi wanna irraa nan dhufe. Anis ifin amansiise, aboo, eega akkana ta'e majaala kanaan hawaasa tajaajiluu hin qabu je'eetiin fittime. Waan ajaa'iba sitti ta'u, viidiyoo akkaataan an ammatti dalagu jiru nama amma eegale hin fakkaatu. Oson silaan gaafas dhiiseetuma gaman taane goree, silaa haganallee waan takka hin dalagun ture. Akkas yeroon itti beeke gaafa ijoollummaati. Yeroon garuu daran itti murteesse eegan nashiidaa ulamaa'ii jettu san dalagee booda, kaarakteera darasaa tokko ta'e jechuudha. Kanaafuu dandeettii jabduun qabaa jettee, waan kana hojjechuu hin danda'e jettee murteessitee itti seente jechuudha. Akkasitti murteessee itti seene. Akka jiddumaanuu kunis da'wa. Kunis da'waadha. Wanni na dabarsuu fedhu. Da'waan tamin bara gubbarra godhan qofaan miti. Nuti da'waan nama kubbaa taphatu hagizee goal naqe sujuudee celebrate godhus da'waa godhu jira beeku. Amantii tana babal'isu. Erga dabarsu jira. Jiddumaanuu waan kanaas duras dubbadhe, irraa deebi'u. Qorannoon BBC'n bara dabarre baase maal jetti? Eega Muhammad Salah Liverpool dhufee as jibbaan Islaamaa 13% oliin hir'iste. Waan kun waan guddaa jechuudha. Jibbaan Islaamaa Yuuroop keessatti sababa taphataa Islaamaa kanaa hir'iste jechuudha. Gizee goal naqe ni sujuuda. Rabbiif galata galcha. Inni immoo amma amma goal naqa. Waan inni kilabaaf dalagu kana laalee namni Islaamaaf ilaalcha toluu eegale. Akkasii 13% jibbaan Islaamaa hir'iste. Akkasuma filima Ortogool jedhamu laaluun ooltanii, filima Ortogool jedhamu kana over 3 billion, daawwattoota biliyoona 3 ol qaba filimni kun, filima Islaamaati. Waa'ee akkaataa Ortogool jechuun abbaa Usmaanii, abbaa Ottoman Empire kana jechuudha. Biliyoona 3 ol hordoftoota qaba. Filimuma haga arraa dalagame, filima ha fedhe haa ta'u, ha Islaamaatis ha kaafiraatis kaanis, takka filimni hagana daawwatame hin jiru. Addunyaanuu biliyoona 7 kana keessaa biliyoona 3tu filima Islaamaa kana laala. Eegasii namni Islaamaaf ilaalcha tolee, nama dhibbaatamaan lakkaa'amuutu islaamawee, miliyoonotaatu ilaalcha fokkotaa Islaamaaf qabu sababa filima kanaa jijjiire. Akkasii da'waadha kunis, akkasuma niyyannee jalan laffaa laffa'u jirra, rabbi nurraa qeebalu. Allahu akbar. Ah, maasha Allah, Rabbi subhanahu wa ta'ala asirraa jaalatu. Ee, dhugaadha, waan hundi daawaa tokko beektaa, tokko daawaa qabeenyaan godha, tokko ilmiin godha, tokko gartee akshiina uffata, namni hundinuu daawaa godha, wal dhaba malee akhlaaqni kee daawaa, akkaataan itti dubbattu, itti deemtu, waa hojjettu kun hundi bakka hojiitti hundinuu, yaani bakkuma hunda keessattuu islaamni ergaa amantii tana dabarsuudha qaba. Waa hedduudha, gartee miidiyaa irraa nama gartee Da'awaadha godha, namni deemee da'awaa godha, lafa deemu waanuma hunda, daldala nagada keessatti illee da'awaa bifa adda addaatiin namni amanama gurgura keessatti illee godha. Meegaa inshallah, yaani namni gariin bu'aa maal qabdi filmii kanaas gartee, yaani akka biraatiin ilaala, maal qabdi, maal fiddi, ergaa maal namaa gooti, yaani ji'ee gartee waa hedduu kanamarratti duulus ni jira. Kunis mudannoon akkanaatu ni jirti. Warruma minbara masjiduma keessa qofaa da'awaan filimaan gartee gara social media kanaanoo. Roga hundaan islaamni dagaaguu qaba. Da'waan ta osoo silaa da'waan ta minbaraa qofa taate, minbara qofaan jijjiiramni hagana ga'u hin dhufu. Bakka hunda keessaa nuti accountantii feena, mana baankii jabeessee adaraa uummataa nu eegu. Nuti zabanyaa feena, zabanyaa muslimaa ka gizee nuti baankii dhayne seeqee nu simatee salaamtaa walirra qaraanee ol dabarru. Nuti nama siyaasaaf feena, ka paarlaamaa keessa taa'ee akkana akkana, bakka biyya akkanaatti hijaaba, magaalaa godina akkanaatti hijaabni dhorkamu jira, maali jee nama nuu muggudu. Nuti taphataa kubbaa feena, ka gizee goal naqe sujuudee goalsaa ibsatee da'waa babal'isu. Nuti businessmana feena, ka zakaa kannee nama duroomsu. Bakka hunda keessaa namni yoo hin jiraatin addunyaa kanarra dorgomaa ta'uu hin dandeenyu. Da'waan ta minbara qofaatiin miti. Waan ajaa'iba sitti, ustaaz. Dhugaadha, ni jira namni akkasii yaadu. Waan namni islaamummaa tana akkanumatti xiqqeessee akkuma willee bi'iriitiin laaluu jira, bakka waan dhiphoo takka. Islaamummaan bal'oodha. Da'waan roga qabdi. Nuti nama aartii walaleessaadhaan, walaleessaan keenya da'waa godhuu qaba. Murshidni roga hundaan yoo jabaanne addunyaa kanarratti dorgomaa ta'uu qabna. Meeqaa yoo gaafii fuula dura kaasteen beeyne irraa haasofnaa, amma immoo namni dalagaa nuti dalagnu tana laaffisee ilaalu hin dhabamu, ni jira. Akkasuma garuu karaa fayyadameetu irra hedduudha. Wanni nuti laaffisnee ilaallu tun nama bira sirruma gahu jirti. Jijjiiramas waan irraa agarree fi kajala ciccinee dalagu jirru akkasin jaasta. Ee, dhuga jechuun namni gartee kan namni hundi da'awaa godha. Kan ispoortii taphachuu jirus da'awaa godha, karaa isaa yaamu jira. Kan muuziqaatis karaa isaa yaama. Kan siyaasaatis karaa isaati. كل حزب بما لديهم فرحون, namuutu sani. Ergaan gartee kan ashiidaa dalaguus karaa amantii yaamu jira. Kan diraamaa dalaguu, filmii dalagu hundi diraamaanis dalagamaatuma jira. Kan haraamii fi haalaalu. Yani mee namni keenya kamirra hordofu jira, islaamni gartee ifaa laalu insha Allahu ta'ala. Mee gama biraatiin gartee waa'ee filmii kanarratti gariin gartee if barreessee namaa kanneetuma dalagaa, gaheen keetoo waan kanarratti ifumaa barreessitee ifumaa hojjettamoo groupiin hojjettanii, waan kana mee bifa akkamitti gartee ejjennoo bakkee irratti hundeeffattee hojjetta? Ustaaza, filimaan ifumaafin barreessa, barreessaa filimaati. Ifumaafin direct godha. Anaatu direct isaan godha. Producerilleen anuma. Anumaa barreessaa, anumaa dalaga. Storyillee anumaa barreessa. Seenaa filima kanaa jechuudha. Anumaatu trainingii ijoolleellee goosisa. Akkas egaa kana wanni jiru anuma barreessee direct illee ka godhu anuma. Meegaa waan hojjetan kana keessa waa hedduu nama mudata. Ibaaduma godhan tana keessattuu waa hedduu, tattaaffii, udu'attee, kaatee, qabbana, gara masjiidaa deemtee, waa hedduu akkanumatti jannata seenuu nu gartee bilaashumatti herreeguun hin jirtu. Waa hedduun nama mudata. Nama maatiirraan nama mudata. Dogoggoraa waan kana keessa nama mudata. Mee obboleessi keenya yoo Hamid cameramaanii yoo jiraate, suuraa gartee karaarra yeroo waa waraaba karaarra deemtu, konkolaataa nama iyyuu, namni dhagaa nama darbatu, waan hojjetan kana keessa maaltu si mudate? Wallahi mudannoon akkuma jeegaa namni keenya akkanuma hirriibaa kaanee osoo subiin salaatiin dheeynee waraabna sa'a. Wanni laffaatii qabdi. Jalatti laffa'uu qabdi, wanni kun dhalootaaf dabra. Ilmi kiyya yoo rabbi fedhe filima kana laaluuf ta'a. Kanaafuu trainingii likki godhuu qabda. Likki barreessuu qabda. Yeroon barreessu jechuudhaan halkan guyyaa meeqa qaaxiraatti bulteeti yaada dila tokko hayxee kaan cirtee eegasi yaada tokko baasta. Malee akkanumatti hin gootu, gamanaan bu'aa bahiin ni jirti. Gama kaaniin immoo bu'aa bahiin jirtu, ustaaza, namni akkam siinaa jiru, namni keenya aartiif ilaalcha bareedaa hin qabu. Aartii islaamaa tanaaf. Namni gariin hin baana, hundaan miti. Haga ammaa irra guddaan isaa ilaalcha bareedaa qaba. Gariin kun immoo gufuu si ta'a. Waan ati daleeddu wanna jechuu haa ta'u. Akkas akkasii gaa bu'aa bahiin hedduudha amma asirratti illee dubbachuun barbaadu. Dhiirummaan garuu bu'aa bahii gubbaa cahanii galma gahuudha. Akkasii gaa galmas ni geenya jeetii yaada. Akkasuma namni gartee faallaa yoo nama waluma dalaydu hunda keessattuu faallaan hin dhabu kan nama dura dhaabbatu kan nama waliin dhaabbatus. Mee waanni kun gaa yeroo dalaydan kunoo hedduudha garee hedduun dalaydanii waan amantiit irratti hundooytaniiti yoo se gartee yaani waan seenaa taate nama seenaa gaafatan waan ilmi ilmi waan doktoraa ogummaa doktoraa qabu irratti hundooytanii gaafatan. Abbaan kee aalima waan kana keessatti yaani gartee bakki garii si dura dhaabbachuus ni mala bakki si hojii dhaabbatus ni mala si gorsuus ni jira. Mee kanarratti namni si wajjin dhaabbatu jira? Baabaan keetoo maal gartee haatinoo maal siin jaa waan kanarratti yoo hin hojjedheetu isaanii mari'attamoo akkanuma kaatee biraa karumarra deemtee itti deebita? Yaada bareeda. Jiddumaanuu abbaan kiyya nama akkaan dalagaa tiyya naa kabaju keessaa tokko. Akkaan akkaan akka malee jechuudha. Dalagaa tiyya nama naa kabajurraayi itti amana. Roga kanaanis jijjiiramni Islaamaaf ni dhufa jee amana. Anis waan garii iskiriiptii garii gizeen barreessu wanni kun fatwaa shari'aatiin akkam fakkaata je'ee gaafachaatiin godha. Akkanuma hirriibaa kee hin godhu. Waanin konseptii itti qabu immoo waanin beeku immoo anuu bakkaanin wanna ja'a dalagaa tiyya maatiin tiyya akka malee naa kabajani. Ummaan tiyya akkaan irra na jajjabeessiti. Laphee keessa na tumtee dalagi dalagi tanaan jechaa ooltu ummaa tiyya. Akkasi gama maatiitiin hedduu takka dalagaa tiyya naa kabajanii roga kanaan jijjiiramni Islaamaa fi Islaamummaaf ni dhufa ja'anii yaadanii akkasi hedduu na jajjabeessan. Maasha Allah. Umrii isaan haa dheeressu akkasi bareedaadha gartee ilmi gartee maal jennaan ilmi hamaa hamaan abbumaan yaamamaa jedhan ilmi gaariin kan hawaasaatii jedhan gartee yoo ati badii dalayde ilma sheekha miini akkana akkana godhe ilma sheekhaa ilma sheekhaa jechuun tun hamtu Saniif maqaa kanaas firraa eeguun dirqama ta'a jechuufi. Maasha Allah waan bareedaadha. Mee tole egaa maaltu mee egaa waan dalagan kana keessatti tokko waan isin gootan kana keessatti tokko itti gammada warri gartee itti gammadu hedduudha gartee hawaasni keenya gara sooshaal miidiyaa maaltu si gammachiisa mee waan kana gartee dura irratti nama cinqa booda irratti gaafa mee maaltu si gammachiisa ati? Ustaaza kiyya an gammachuu namaati na gammachiisa. Waan ajaa'iba sitti ta'u wanni wareegama haga barbaachisu kafalee gizeen pirojektii takka dalagu ergaan tun hawaasa bira yoo geesse an ittillee gatii kafaltii argachullee baadhu gammachuun itti arkadha. Asirra mudannoo takka akka malee ta qalbii na xuyxe isin yaa himu. Wanna bira deemneeti warra aanaa Bordaddee qubate naannoo Somaaleetirraa warra Bordaddee qubate tokko jira. Baabaa wajji bira dheyne gargaarsa baaba irratti ergan tokko jira san qabannee iiduma soomanaa tana booda bar. Kana yeroo dheynu baqattoonni san eega baabaan geessee fi wanna godhanii booda halaalaan arkan. Akkasuma fiiganii aboo ati yoom dhufte warra dura idaanuu warra waan an dalagu kana laalu miira gammachuu akkasi abdii muree jarri sun sharaa keessa jiraata gammoojjii bishaan hin jirre keessa jiraata jaalalti isaan naa kannan san akkaataan miirri isaan fuula isaanirraa arke sun akkan torbaani guyya torba guyyatti sa'aa 24 hawaasa kanaaf dalagu na godhe akkan dhugaafi himee arrarra boru if foyyeessee dalaguu qabu jechuudha. Ummanni sun gammadee akkam je'ee si haa himu. Akkasi gaa suuraa yaadannoo takkas wajji kaanee wal jajjabeessinee guyyaan kun ni dabra jabaadhaa akkasii waliin jennee adda deemne ergaan tiyya achi buqqaatota bira gahuullee gizee yaadu gammachuun na dhagahama akka malee jechuudha. Guyyaa takkas manguddoo takka kun maa dhiyumaan tana intarvii kana dura guyyaa 10 guyya 5 akkana dura deemutti hin jira taaksii keessa nama guddaa umriidhaan amata 60 akkana ni geessi yaayyoo guddoon tun. Kana raddaatii makiinaatiin maal jettee raddaatii makiinaa jechuu ka maallaqa namarraa guuru kanaan gudee jetteen mucaa jirta na arrabsite maaliin jedhani lakkii maal taate waraabessa keessan haadha qamar waraabessa fuullisi akkanuma jijjiirame miira gammachuu keessa seente bara ayya guddoo yoo xiqqaate amma 60 oliiti. Akkasi gaa osoo wajji haasofnu akkana duba ati hin sodaanne wayi ilma kiyya waraabessa san ma osuma kana haasoytuu bakka dhaquu haate san dalaa dabarte makiinaan. Akkasitti haasawaa keessa osoo kuttuu jechuudha. Akkasii bakka makiinaan dhaabbatte irraa wal dubbisnee dhungadheenii akkasii adda deemnee aalama stress keessa jiru kana keessatti nama gammachiisuutu na gammachiisa. Gama kaan gaa hariiroo tiyyaa fi tarabbii akkuma jirtu tahee, garuu waan addunyaa tanarraa maaltu si gammachiisa yoo naan jette, gammachuu namaa arkuutu na gammachiisa. Maasha Allah, waan ni daleen hundinuu silaahuu caalaa Rabbi gammachiisuudha. Naam, hawaasni sitti gammadee gartee yaani kan namatti muufanne gartee irraa barnoota argatee jechuun tun waan bareedduudha. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين if nuuf haa taatu. Gaa waan kana keessatti waa hedduudha. Suuraa irratti waan si mudate nu himte. Gaa hojii kana keessatti oomee mudannoo si mudate ta akkaan nama kofalchiiftu, ta akkaan gartee nama gaddisiiftu jira? Akkuma gartee karaa konkolaataa maraataa fakkaattee geejjiba gara manaa galuudhaaf gartee waa hedduu si mudate, mana gudhufte, maatiin ofirraa hanqase ari'uu ga'anii ofirraa hayxetti, mee gaa mee taatiin daganne waan kana keessatti, waa'ee artii tana Islaama tana keessatti? Yaa, ta'in ani inuma dalaganne ta na kofalchiiste moo ta na gaddisiiste irraa si haa kaasu? Kanuma jechuun koflarraa nu kaase. Ayye, ta na kofalchiiste nama Afrikaa ta'eetiin dalage. Ta na kofalchiiste takka ta maraataa kana reefu si hime, takka ta biraa si haa himu ta'in yaadadhu. Nama Afrikaa ta'eetiin dalage, nama afaan Afrikaa dubbatu, viidiyoo reefu iskiriinaan agarsiistan isaa. Kana namicha Afrikaa tokko ta'eetiin dalagee gabbu'eeti, baajaajirraa gabbu'eetiin namichaan, nama shifeeraan hodhu maallaqa jeetiin itti kanna. Namichi na hojii gabbu'e akka na laaleeti saamee, "Hay, ta gudee, ati afaan Oromoo ni beektaa?" naan jedhe. West Afrikaa taatee dalagde. Yaa sallaalinni akkamitti hin beekne an Oromoo sun filima akkasitti ni seebi kana gaa waan akkaan na kofalchiisu irraa filimni yeroo garii Oromummatii yaa narraa mulquu ga'e namichi. Saay, afaan Oromoo ni beektaa isaati. Akkasii mudannoon aartii kanarratti immoo ani ni irraanfanne. Ergaan akkuma siime gaa kamaraataa sani takka lamaanuma kana gaa kan hin yaadadhu. Kaan immoo hedduu jira gaa amma hin yaadadhu. Kan hin yaadadhu kamaraataa sanii fi kana afaan Oromoo ni beektaa kana. Waan gartee waan gamanaa kana waa hedduu nama ta'a. Baabaan kee gaaf tokko gaaf interview isa godheetiin, mee waan si mudate amantii tana keessa barachuu keessatti, yeroo garii kitaabaan nama jalaa bada jee, yeroo garii kaaseexaa teephii warzaata akkana itti gadhaadheetiin jee fi waraabee gaafaan gartee Rabbi سبحانه وتعالى kaaseexaa tokko yaa inni raarinii yaa nama na kaja'u san dura tokko godheetiin yeroon waraabee fixee keessaa baaseen dhaggeeffadha jee, za'ata akkanaa osoo hin jirtu jee. So waan waraabdu keessatti sagalee dhabamuu. Waan waraabu keessa ni jira. Sirrumatti piroojeektii iidaa tana dalageetiin iida dabarte tana jechuun guututti sagantaan waraabe sagantaan lama badde, sagantaa abba jaha keessaa lama tanii waraabe. Guutuma badde. Eegasii iiddi nu jala ga'u jira. Zulhijjaan guyya 6 dabaree yoom waliin haa ga'u. Akkasii halkanii guyyaa dalaynee sagantaa iidaa dabarsine. Akkasii sagantaa keessummaa tanii Fu'aadii hojii godhe takka shookiyya sagantaan jalaa badde sun baddeeti eegasii areerraa waraabne. Akkasii sagantaan baddu ni jirti, garuu kan amma waa'ee aartii baanta malee jiruu xiyya keessa waan na mudate hin baantuumi, aartii irraa yoo ta'e kana. Waan artiiti sani gamu artii kanaan wal qabatee mee yeroo gadi waan ni hojjettu ta bineensa dila gootu kana keessatti manaamatti illee nama dhufti takkaa hirribaa isa kaastee? No, manaamatti akka hagana sodaatan miti, maana arrabsita ustaaza yaala. Laa, kaameraa maaliif si dhufee hirribuma fa'aa ol kaatee nu waraabu jiru, sagantaa kaatee haasa'uu fa'aa dammayxu gartee? Sun ni jira. Amalli character tokko gisee dalaydu amalli sun si barachuu ni jira. Akkuma reefu siin jee, Sheekispiir maal jaa, buna naa fidaama ni jira, si barata gisee gisee amalli kun ni jira, garuu akkasitti manaama hagaama nan qunnamne wanni akkana akkana. Maashaallah. Mee waan filmii dalaydu, filmii kee kanarratti Facebook irratti illee yeroo hedduu ni maxxansite, waa'ee Islaamummaa kana gartee ganaadha gartee. Yeroo hunda gartee huliila gartee roogoo hundaan amantiin tun dagaaguudhaaf teessii, dagaaguuf teessii, teessii ni dagaayiddii jettee kanatti gartee emotional waan ta'eef maal jechuu keeti, maal itti feete mee inshallah? Ustaaza, jecha kana islaamummaa wiliidha roga cufaan dagaaguuf teessii kana jechaatiin as gahee fuula duras akka hojitti muslimnis akka hojitti abdiin qaba. Maal jechuu barbaadeeti jecha kana irratti? Gaafa nuti addunyaa bulchaa turre akkanas salphannee osoo hin tahin, gaafa nuti addunyaa bulchaa turre san roga hundaan islaamni jabaa ture. Roga beekumsaatiin, roga diinagdeetiin, roga waraanaatiin, roga hogbarruu fi aartiitiin as deebi roga hundaan. Gaafa Umayyad Empire, dawlaan Umayyaa bulchaa turte, Kordovaa jechuun Qurxubaa jiddugala filosoofii godhanneeti falaasamaan nam tokko muslimootan gahu ture. Kuufaa fi Iraaqii fi Basraan tun immoo jiddugala amantii turte. Hindii fi kun immoo wanna turan jiddugala daldalaa. Dimishqa tunis jiddugala qaroominaa turte. Roga amma addunyaan itti dagaagde kana hundaan dagaagnee turre. Arra akkana taane malee kaleessa nuti akkana hin turre. Arra salphinaa fi gad aantummaa tana keessa seenne malee abboonni keenya akka keenyaa kana hin turre beektanii. Tanaaf egaa roga kana hundaan deebinee dagaaguuf teenya. Namuu rogatti jiru yoo jabeesse roga hundaan dagaaguun san ni dhufa. Namni siyaasaa roga siyaasaa qabate kanaan yoo itti cichee mirga islaamaatis falmaa, hasabaatis falmaa itti fufe roga siyaasaatiin islaamummaan dagaagte. Namni naggadaa yoo naggada qabu kana itti cichee itti fufee jabaatee mul'ate diinagdee fi naggadaan dorgomaa taane. Barumsa irratti akkasuma yoo jabaanne, gaazixeessaan keenya yoo as bahaa dhufe akkasuma ikoonomii roga amma addunyaan itti dagaagde kana waraanaan hundaan yoo dagaagne, dagaaguun gaafa nuti Umayyad Empire qabaachaa turre, gaafa Abbasid Empire, gaafa Ottoman Empire, gaafa Seljuk Turk, gaafa Mamluk Dynasty, gaafa Ayyubid Dynasty qabaachaa turre san arras deebi'uuf teessi, ni deebitisi. Namuu roga dandahuun yoo jabaate namni islaama daffaru dhabamuuf jiraata. Ee, ammas irran deebi'a, islaamummaan wiliidha roga cufaan dagaaguuf teessi. Allah والعاقبة للمتقين. ما شاء الله، ربي sirraa jaalatu. Daawwattoota keenya nuni fatina sagantaa tana xumurarra jirra. Insha Allahu ta'ala keessa deebine yoo rabbi je bal'inaan illee kutaa lammaffaa, sadaffaa, hanqa rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee dachii fi samii hanqa gartee waan dachi keessa jiru waliin dhaalutti, hanqa waliin jiraannutti walumaan jiraanna, hanqa social miidiyaan kallattiin hundi jirtu walumaan jiraanna bi'iznillaahi mawlaa. Warra khayrii irra rabbi nu haa godhu. Tole egaa, sohibii kiyya, rabbi sirraa jaalatu. Mee insha Allah ijoollummaa keessattis, guddina keessattis, hojii keessatti waa hundaas waa hedduu na mudata. Faallaa kan namaa deemu hedduudha, kan waan arke namaan jiru hedduudha. Maqaa isaanii dhowu osoo hin ta'in, mee jecha namni siin jee kan lafee si cabse, jechi gartee yaani akka malee nama godha, yaani hawaasiin jee waan kana keessatti ka ati hin daganne, yaani qalbi cabsi guutuudha yeroo hundaa wayii, mee qalbi cabsi hawaasiin jee kan hin daganne mee daa'imummaa kee keessattoo jira, hojii tana keessatti illee? Ustaaza kiyya, an daa'imummaa tiyya keessatti akka malee namni jecha fokkotaa hedduutu akkanaan jiru. An diree dhawaa tana yoo agartanii jiraattan hin roobu, diree dhawaan tun bara haadha gizuma gizee rooba. Ijoollummaa tiyyarraa rooban jaaladha. Rooba san keessatti imimmaan kiyya fixadhee yeroo takkittii roobe jechuudha. Ol deebi'ee namaa wajji seequuf jechuudha. Jecha fokkotaa ammas irra deebi'uun barbaanne dila tokkoon naan jedhame ijoollummaarraa jechuudha. Eegan immoo if baree kana osoon markaza Finfinnee taa'u jiru tokko akkana na ustaazni kiyya tokko akkana naan jee. Guyyaa duraatiif hin salaachise, guyyaa san soomana keessa. Nin cabse, quraanan cabse Finfinneetti bar masjida Finfinnee tokkoon salaachise. Ana eega salaatee gallee booda dhufee, "አንተ ምን እየሆንክ ነው? ቆይ ስሜን እኮ አበላሸኸው" naan jee. Maqaa kiyya na balleessite, maqaa markazaa balleessite, akkam ta'u jirta isa? Sirriitti hin qaraatu. ምን ትልብናለህ naan jee, maa jetta dimtsee maal beekta naan jee. Imagine, yeroo akkana naan jee waan daa'ima amata 14iitiin ture. Namarra naan jee. Kilaasii guutuu barattootaa jira. Barattoota Tigree, Amaara, Silxee, sabaaf sablammii dila kan. Min tilbinaan naan jee maal jette maal beeyta quraana beeytaa naan jee. Isinittiin kijibuu guyyaa sanniin booye. Garuu qalbiin nan cabne, abdiin murre. Osoon guyyaa san usee, osoon guyyaa san jechisaa sun dhiibbaa narra fidee, arra qaarii 17 ol fakkeessee qara'uu hin danda'u ture. Osoo guyyaa san jechanni naan je'e san na dhagahame jechuudha. Garuu jechi ani hin irraanfanne jecha kana namarratti waan hin taane naan je'e, booyeetuman bariisaa isaa yaaluu eegale sagalee qaarii tana jechuudha. Tanaan na arrabse inni. Amma immoo alhamdulillah qaarii 17 ol fakkeessee qara'uun hin danda'a. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Namni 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 waa hedduu namaan ja'a beeytani. Namni kabiraa immoo jecha gaa namni keenya bar namni keenya hin dalagu, nama dalagu jabeessu, miiluma nama jalaa taa'u, jechuma negatiivaa haasa'u, kursuma si jalaa fuudhu. Baraan ajaa'iba nama keenya. Nama keenya bar guutuun baanu irra guddaan nama keenya addunyaa tana gubbatti gaafa inni jiru beelarraa du'eeti bar namni taaziyaa isaarratti hoolaan qalamaa bar. Gaafa inni lubbuun jiru nu yaachisu, eega du'e immoo akka nama nama mararfatuu taana. Akkasii kun amaluma nama kee irra guddaa nama keenyaati. Tokko immoo maal naan jee, zamanan halaal show kanallee eegallee barreessutti hin jira. Ammaan ittiin amananii beekta. Namni bakka takka gahuuf, bakka san gahuuf if dura qophaa'uu qaba yoo xiqqaate ama 5 amata 3. Ana osoon amma akkana miidiyaa irratti hin bahin wahin babarreessaa, pirojektii halaal show tanan diizaayina godha, wahin daddalaga. Fira keenya barsanuu dhufee mee xalayaa sanas naa kanneen jeen, xalayaa iskiriiptiidha. Akkana qabeeti maali akkuma nan jiru kana jira, word by word, maali maal beekta isa usteetuma waa kataba maali. Waan ati goote hin agarre. Kana akkas naan jee, humaa an sin dhaga'u jeetuma biraa deemee, jechi sun akka malee na cabsee, ani immoo san wayitti hin laalle. Kunoo gaa maalitti namaa ni beektaa? Nama hufiinsa kee hawwu hojjadhuu agarsiisiin. Nama arrabni isaa dirree dhawarraa haga Dabra Birhaan dheeratu, awwadaa walakka bahii arraba irraa muri dalagaan. Nama usee waa namaan jechuu barbaadu, obboleeyyan kee ka muslimaa ka sin tahiniin akka jecha hamaan jenne amma dalagii garsiisiin. Amma haa salphatu. Namaan waa jechuu haa dhaabu. Addunyaa tanarra namni abdii muree ka akkana namuu miiran taane keessa galee deemuuf jecha namni namaan jedhu jecha. Jecha namaan dhagahinii dalagi agarsiisi. Qalbi darree arrabni dheerate kararra muri dalagaadhaan, akka inni kijibaa ta'e maal beeyta jaami beekii garsi. Akkasii ustaasa kiyya, namni waa hedduu jaa jechuu fedhe. Ee, waa hedduudha, waa san qofaa miti. Fasbir kamaa sabara, agartee nabiyyootaan, fasbir kamaa sabara ulul azmi mina rusul, warra asiin dura nabiyyootaatitti obsii. Obsuun barbaachisaadha. Nabiyyoota tuqanii namni hin tuqamne hin jiru. Rabbiin Yahudaan jalaan baane, Rabbiin jalaan baane ilma namaa, inna Allaha faqiiru wa nahnu aghniyaa jedhanii beeyta sin dhiisu. Yoo akkasiin guyyaa san sila akkasiin jeen, ee quraana maal qaraata, bismillah bismillah jechaa oolta sin jee, ulaarra baate hin deebitu. Dhugaadha, obsuudha irratti. Meeqaa jira daawaa keessa ka ummata hijaaba irraa lafa kaaye, meeqaa jira ka ummata kana jahlii godhe. Kaanitu beekta, aboo namticha kana waa timboo dhugu, waan haram, dubartii awoo, kun namtichuma warra azaaba addunyaarra deemu jeeni beekta. Anaaf eetii wallaala jeen, akhiratti warra jannata seen. Yaani saniif naman dhariitu gartee akhlaaqa keetiin gartee walaw kunta faddan ghaliiza alqalb lanfaddu min hawlika miti, obsitee gartee fabimaa rahmatin saniif tole min so'olu. Da'awaarra nama ari'u jira social media irratti, ustaaz akka kiyyaa kun taa'ee nama ari'a, ummata reebu jira gartee. Yaani dubartiin maal gooti mee deem da'awaa maal Kana jedhee waa hedduu. Wallahi ana ustaaz irra balleessi ciniine, bal'inaan guyyaa biroo irra seenna. Namoota da'waa goona ibsahu ka garuu namni da'waa sababa isaa jibbaa jiru dila tokko jira. Namoota dubartoota keenya ilaalchaan mataa keessa gadhahee akka yaanni hin burqine, akka dubartiin jabduun islaamaaf hin baane dalaguu jira liif irra bahee jechuudha. Kun gaa amma ajandaa nurraa fudhata. Akkas. Akkas gaa guyyaa biraa walitti Inshallah inni deebina haasofna jeetiin. yaaddu ana gartee waa'ee dubartiitis, qooda isiin amantii tana keessa qabdu, gahee isiin gootu fi da'awaa akkamii godhu kana hunda gartee dhiira qofaaf jannanni hin qophooyne. Quraanni kun dhiira qofaaf hin buune, dhiiraa fi dubartii bu'ee beeyta gartee. Saniif inshallah sagantaa kophaa sanii mee hawaasa keenya kana Dhiise kan gartee biyya daayisbooraa baqataa kana kan biyya keessa Muslimoota gartee Itoophiyaa kana gartee amaloota isaa, haala isaa maali, mee rakkoon isaa jettee laalta, dargaggeessa xiqqaa fi guddaa baroota hunda gartee wauma alaan ol, mee rakkinni gartee gonni nama keessa jiru maal jettee laalta akka dargaggeessaa tokko ta'e? Ustaaza kiyya, rakkinni keenya hawaasni Muslimaa tokkummaan qabu. Nuti jechuun nuti hatti kufne, Muslimni yeroo wali garagalee wal nyaate malee yeroo wajji nyaate takkaa kufee hin beeku. Kufaatii seenarraa laaluu dandeenya. Khilaafaan Khulafaa Raashidiin akkitti dhaabbatte mee haa laallu. Seenaarraa jechuun yeroo Usmaantu du'e, Usmaan radiyallahu anhu. Usmaan eega du'ee booda sahaabaan murna lamatti adda baate. Gariin haadha teenya Aishaa, gariin Aliyyi jala. Maal kaja'an tahan? Akkana dhiini Usmaan deebi'u malee waan biraa godhuu hin qabnu, dura dhiini Usmaan haa deebi'u ilaalcha jedhu jira. Gama Aliyyi kanaan immoo lakkii, dura biyya haa tasgabbeessinuu ilaalcha jedhu jira. Kanarra wal dhabanii eegasii gaa Mu'aawiyaa fi Aliyyis wal lolanii, seenaa Islaamaa keessatti dhiigni fokkotaan dhangala'e guyyaa sanii nama 90,000 oltu Muslimii walit garagalee wal qalee. Kana achirra raawwatte khilaafaan akka deemaa turte, Muslimni maal keessa seene? Kingdom impaayera warra nugusaan wal dhaalchisu kana, Umayyaad dynasty yookaan Umayyaad empire, dawlaan Umayyaatuun gad dhaabbatte. Muslimni gizee walit garagalee tokkummaan isaa dhabamte, khilaafaan tun dhaabbattee gamana dhufan. Gamana isaa laallu. Umayyaad empire yookaan dawlaan Umayyaa akkatti kufte haa laallu. Amas 91 oliif eega biyya bulchan booda Dimishqarraa haga Purtugees, haga Purtugaal, haga walakkaa Lisban nuutu bulchaa ture jechuudha. Musliimoota jechuudha. Asiin Kordova, Ishbiiliyaa, Kashtaala, Ispeen tun guututti ta Muslimaa turte. Kana egaa amma 91 eega akkana bulchan booda dawlaan Umayyaa tun ilmaan Umayyaa waliin garagalee wal nyaachuu eegale. Marwaan ibn al-Hakamii jira, nama hedduu jira. Osoo isaan asii waliin garagalanii wal nyaatanii, Abbaasiid Empire yookaan dawlaan Abbaasiyyaa sochii eegaltee turte gaafas, asiin Iraaq qabatte, asiin Khuraasaan qabatte, dhumarra dhaalte dawlaan Abbaasiyyaa tun. Gamanas naanaalaa daawwattoota keenya. Gaafa waliin garagallee moohamna nuti. Hoottaa Abbaasiid Empire yookaan dawlaan Abbaasiyyaa tun akka ilaallu. Mustansir, I think, khaliifaa dhumaa kasaanii ka dawla Abbaasiyyaa, Al-Mustansir Billah, nama amantii tana dila sirran kaayannee dhugaatuma bashannanuma nama akkanaa ture. Waziira isaa tokko jira, waziira badaa tokko. Waziirri kun qabee istiraateejii isaatii fi akkaataa qabee Holaakoo namicha jedhamu, nama sochii Mongolotaatiin deemuu tureef hanne. Maalirra wal tahan? Akkana, ati biyya seeni, anaatu Bagdaad bulcha. Ni ganeen waziira kanaatu amiira isaa ganee, akkasi gaa walit garagallee Bagdaad nu harkaa fuudhamtee, khilaafaan Islaamaa buutee, khaliifallee qalanii namicha jechuun amiir al-mu'miniin nama 100,000 ol ajjeesanii, sababa nuti bistira walii baasuu fi walii garagaluu kanaan jechuudha. Tokkummaa dhabuu kanaan namni 100,000 ol du'ee, qaroominni Islaamaa maal jaa Ibnu Kasiir gizee bakka tana himu, haga lagni gurraachomina jijjiiramu takka kitaaba laga darbanii kaanis guban. Hadaaraa Islaamaa tana akkasuma kutaniini. Haaya, Ottoman Empire akkatti kufte haa laallu. Ottoman Empire akkitti kufte bara 19 April 27 bara 1909 Sultaan Abdulhamid lammaffaadha namni jedhamu aangoorraa kaafame. San dura impaayera guddaa ture. Ottoman Empire jechuun expansion isaatis hedduu guddaa ture. Akka malee humna baharaatiin namni isa gahuun jiru, impaayera guddaa ture. Wal nyaachuu eegalan. Paashaalee, paashaa jechuun aanga'oota gurguddaa Usmaaniyootaatiin paashaa jedhan. Paashaaleen kun sulxaana kanarra garagaluu eegalan. Hawaasni isaa, hawaasni Muslimaa, sochii barattoota Turkii jeeti sochii tokko eegalee sulxaana kanarra garagaluu eegale. Araboonni impaayera kana jala bulaa turan. Arabni jechuun guututti isa garagale. Wali garagallee nuti akkana jiru. Bariisaa April 27 bara 1909 Sheekh Diyaa'uddiin namichi jedhamu xalayaa fatwaa qabatee dhufee, hoo hawaasni kee silxaanarraa si buuse je'ee Abdulhamiid lammaffaadha. Silxaanarraa buuse. Eegasii Araboonni isa ganan sunis birmadummaa isaanii hin arkanne. Ifiif walitti garagalanii wal nyaachuu eegalan akkasi salphanne. Tanaafuu maal jechuu barbaadeeti wanni kana kaasuuf Muslimni takka taheetuma takkaa mohamee hin beeku. Muslimni wajji jiraatee wajji nyaatee ilaalchaan walii galee takkaa mohamee hin beeku. Walirraa fagaachuu jira. Amma mee fagoo dhiisaa seenaalee dhiisaa. Arra bar majlisni federaalaatii fi majlisni Oromiyaa wal hin tahu bar. Arra majlisni federaalaatii fi majlisni naannolee wal hin tahu bar. Salphina hagana gahu keessa jirra. Gad teenyee aqiidaan wal dhabnus boru ka nu gaafatu Rabbi. Nuti dhimma tokko lama malee warra aqiidaa kanas ka itti wal hin taane hundaan miti. Roga itti wal taanu qabannee rogatti wal hin taane immoo gama Rabbiif Rasuulaa gama shari'aa deebisnee Maan furre waraabeessi harar sun hawaasaa wajji jiraachutti hin jiru foon kanneefi bara waraabeessa harar saniif akkana foon nyaachiseen nagayaan jiraata maalayyaa ilmi namaa ka amantii takka hordofu maa gad taa'ee namni keenya yeroo ammaan tana rakkoo muslima irra gahaa jirtu hedduudha halkan takkatti masgiida sadii ol mooxatti si jalaa gubatee torbaan lama salfii baatee Allahu akbar jettee ustee teessee ciisu jirta Furmaanni maal muslimni imaamni kee si jalaa du'u jira. Roga hunda keessaa baafamu jirta. Akkaataan ati ammarra jiru muslimni feestaaluma qoshaashaatti elaan namu akka qabee bakka fedhe darba. Akkasi salphinaa fi gad aantummaa keessa jirra. Waan kana itti yaannee dhimma tokko nu godhu irratti akka taalee dhimma kaan immoo Rabbi ka borutti nu gaafatu mee birmadummaan jiruun addunyaa bu'aa bayii qabdi. Wanni jiruu addunyaa dhamatti godhuu xiqqollee ta'u bu'aa bahii tana. Bu'aa bahii tanarra dabarree majlisni keenya majlisa nu bakka bu'u gad dhaabbannee majlisa zakaa guuru ka hawaasa muslimaa bakka bu'u ka zakaa guuree miskiinummaan naannoo islaamaa keessaa akka dhabamtu godhu ka birmadummaa teenyaaf lallabee tuffiin teenya akka namni nun tuffanne godhu qabaachuu qaba walumaa galatti rakkoo tokkummaati je'eetiin yaadaan. Allahu Akbar waan hedduudha gartee nu ibsite inshallah kanarraa namuutu waa ni fahama jenneeti ka nurra beekuus hedduudha waluma yaadachiisu jira dhugaadha gartee rakkina wa in tanaaza'atum fi shay'in farudduu ilallah yoo wal dhabdan gartee yaani wal dhabinsi keessan fatafshala riihukum qiwwaan teessan hin baddi waa takka gartee wa'tasimuu bihablillahi sanuma Tole egaa gara biraatiin gartee sagantaas gama xumuraa gaafii lamaa sadiin inshaallah xumurree yeroo biraa kan walitti deebinu taha. Waanni ibaadaanis, haasawinnis, nyaannis jidduma galatti tola inshaallah obboleeyyan kiyya. Yoo isin irra dheeressines dhiifama. Mee biyyuma keessa jirru kanatti namni islaamaa tokko yoo goortee woomaan godha jee sabaaf, biyyaaf, amantiifin waa godha jee shororkeessaa, biyya diigaa kana hunda ja'ama. Kanarrattoo mee maal jetta gartee? Ilaali isaantu shoorarkeessaadha tanaaf shoorarkeessaa namaan ja'ani. Mee akka seenatti haa laallu tanas. Muslimni yeroo itti addunyaa shoorarkeesse hin qabu. Eenyu du'a nama tokkooti jecha Piriinsi Firaankoo Ferdinaand namni ja'amu du'e qofaaf bara 1914 lola addunyaa tokkoffaa ka jalqabe anaa miti ati. Eenyu shoorarkaa maalirraa haasawa sa namni? Eenyu ka sochii sooshaalizimii akka galma geessu jecha dhibbaatamaan guyya guyyatti nama ajjeesaa ture eenyu? Ana. Eenyu koloniyaalizimiin akka galma geessuuf biyya namaa dhaqee albuuda namaa fudhatee biyya namaa ka cunqursaa ture eenyu? Ana. Eenyu ka Jazaa'ir amata dhibbaa kudhanii oliif gabroomsee nama miiliyoona tokkoof walakkaa jalaa cafacafee gate eenyu? Ana. Eenyu bara 1887 qaroomina kiyya ka Harar barbadeessee Calanqoorran na cafacafe eenyu? Ana. Eenyu ka Booroo Meedaa irratti aboo amantii kiristaanummaa qabadhaa yookaa biyyaa bahaa je'ee nama ka qaqqale kuma meeqaan eenyu ka akkas godhe? Ana. Eenyu ka masgiida Faras Magaalaa beeta kiristiyaanህን አፍርሼ መስጊድህን አፍርሼ ቤተ ክርስቲያን ካልገነባሁበት እምዬ ማርያም አትለመነኝ መስጊደ kee jiisee yoon beeta kiristiyaana irratti hin jaarin Maariyaam naan kadhatamin yookaan ani hin amanne je'ee Raas Mokonnin Hararitti masgida Faras Magaalaa ka jiisse sun eenyu? Ana. Eenyu namni sirna fiwudaalizimii eegale? Ana. Eenyu liberalism, colonialism kana hundaan ka deemu, ka biyya shoorarkeesse eenyu? Ana. Du'a nama tokkoof jecha ka lola addunyaa tokkoffaa labse eenyu? Ana. Namni keenya maa amma rakkoon teenya maa inni beektaa? Ni kijiban isaani, shoorarkeessaan isaani. Takkaa seenaa bar yeroo aqiidaa isaaniiti jecha kiristaanni Awurooppaa kaatolikoonni ari'aman. Akkana ortodoksii malee hin ta'u jedhanii yeroo ari'aman Ottoman Empire jala dhoysuu turanii bar. Nuutu lafa kannee fi kottaa rakkoon qabu jee kiristaanumaa jiraachisuu ture. Eenyu sochii Zionism jedhamtu jalqabee bara 1948 Falasxiin dhufee dirqiin narraa fuudhee Riippablika Israa'el karra jaare eenyu? Ana. Sochii Zionism jedhamtu ka jalqabe eenyu? Ana. Eenyu dantaa namaatiif je'ee Iraaq barbadeesse sun eenyu? Ana. Eenyu Afgaanistaan barbadeesse? Ana. Shoorarkaa maalirraa haasawaa namni? Shoorarkee isaan akka isaanii hin jiru. Garuu humna miidiyaa waan qabaniif nuti shoorarkeessaa nu godhanii ifiif immoo muslima jazbaa nyaatee dhugeetuma ka'eetuma salaateetuma nyaatee dhugeetuma taa'u tokko uumuu fedhan. Ol'aantummaa fi birmadummaa dur kaleessa maal akka turre waan beekanii fi kaleessa Dimishqarraa haga Lisbon haga Portugaal nuutu bulchaa ture. Expansion hagana gahu, dandeettii hagana geessu waan qabnu kaleessa keenya waan beekaniif arra nu cunqursuu barbaadan. Muslimni immoo maqaa akkana jedhu kana ifiif irra dhugoomsaa jirra. Dura if haa amansiisnu. Anna ajaa'ibsiisa namni keenya gizee an muslima garuu shoorarkeessaa miti je'eefaa namni garii biyya alatti akka maaltu waliif fide shoorarkaa fi islaamummaa? Definition is Islam huwa salaam. Maali? Maaltu waliif fide? Gizee waan takka goote ifiif waan fiqqaanfattuuf, ifiif siyaasaa keessa waan hin hirmaanneef, ifiif diinagdee keessa waan dorgomaa hin taaneef maqaa fedhan sii baasan kaa. Bara zabanyaa baankiitirraa haga masaraatti weeraramtee jirta. Kanaafuu dadhabaadhaati maqaa fedhan siin je'anii, nuti garuu maqaa sanirraa walaba. Ni kijibdan, shoorarkeessaan ana osoo hin tahin isini, nuti osoo hin tahin isini. Muslimnis kanaaf gurra kan nuun qabu dalagee maqaa kana firraa haquu osoo hin tahin nama maqaa kanaan isa yaamu adabuu danda'uu qaban jaa seeraan jechuudha. Allahu akbar. Maasha Allah, akkana dargaggeessa keenya rabbi sirraa jaalatu. Kana gartee dargaggeessa sirbaa ka siyaasaa qofaa miti, siyaasatti hirmaatee amantii isaatiif, saba isaatiifis, biyya isaatiifis gartee gahee dabarsu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa hunda keessattuu qooda fudhachuu ala teenyeetuma gartee alaanaluu qofaa miti, waa hunda keessattuu qooda fudhachuu qabna. Mee inshallah xumura irrattis dhaamsa nuu qabdu waliin kan goolamnu ta'a inshallahu ta'ala. Yani mata duree guyyaa biraatis filannee itti deemuu ni bana, kanumatti illee deemuu ni mala bi'iznillah. Yeroo bareedduu nu waffalchaa jenna. Sa'aa teenyaas sa'aa irratti hin eegalle. Obboleeyyan kiyya, sagantaan itti aantus yoo rabbi fedhe anaa fi sheekha keenya gartee Saudi Arabiyaa irraa qabadheetin, Sheekh Ismaa'il Muhammad, Sheekh Iliyaas Muhammad Ismaa'il Alfaqii, waa'ee sirbi namni gartee yani yeroo ammaa kanatti halaal godhatee jiru, rasuulli fi rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal irraa dubbatanii, sirbi shari'aa keessatti akkam ilaalama, qixaaxin isaa too rasuulli irraa dubbate, sirbi kan akkamtu halaali, namni kan gootaa ja'a, sirbi kan Oromoo, kan Faranjii, kan Amaariffaa, kan Somaalee, kan Arabaa hundi isaa haraam ta'uu sanirraa waliin haasofna sagantaa tana booda bi'iznillaahi ta'ala. Asumaan isin beeksisa. Tole, mee yeroo hedduu yoo amantii irraa anis dubbadhu gartee namni nama faalleessu hin xiqqaate. Yeroo yoo gartee siyaasaa tuyte biyya teetiif saba keetiifis kan seentu yoo taate, namni gartee sheeka dhaabaatis hirkisa. Gartee biyya ofiitiif duuluu kana keessatti namni waan biraas gartee irraa qulqullu, namni siyaasaan seenu amantuma isaa imaamata hidhatee masjiduma taa'ee qara'eetuma bismilla jee galeetuma rafu kana ja'a. Warra waan akkanaa kana ja'uutu jira. Gartee waan gartee biyyummaa calaqqisu, aadaa ofii calaqqisiisuun kun waan fokkottu kan je'e kanatti illee herreeguu jira. Waan kana irratti yaadni ati qabdu insha Allahu ta'ala, obboleessa kiyyaa Suhayb. Asirra wanni nan jedhu ani, mee haa laallu, qabsoon Oromoodha eenyuun as geesse? Sheekotaan as geesse. Namni alaabaa ABO tana kaa'e Sheek Mahammad Umar jedhama. Alaabaa ABO tan nuti maraan dhuftane jechuudha. Eenyu abbaan qubee Oromoo? Doktor Sheekh Haaji Profeesar Mahammad Rashaad Khabiir Abdullee Moommayyaa Carcare. Sheekha. Kottaa sochii eenyu jalqabe isa? Elemoo Qilxuu bar nama bara 1956 as Dirree Dhawaa tanatti Qur'aana barachaa ture, barumsa amantii barachaa ture. Jiddumaanuu Elemoo Qilxuu maqaa qabsooti malee maqaan isaa ka dhugaa Hassan Ibraahim. Kana Jaarraa Abbaa Gadaa haa laallu. Waaqoo Guutuu haa laallu. Hagam takka amantii isaatiin boona hagam takka mujaahida guddaa akka ta'e. Koloneel Aliyyii Cirrii haa laallu. Laal amma maal inni beektaa rakkoon ustaaz. Namni keenya yoo sabaaf qabsaawte amantii maa xuyxaa siin jaa. Yoo amantiif qabsaawte saba maa xuyxaa siin jaa. Akkanaa kanaan maal jetta inni beektaa? Bagaa jaani. Qubee 4 ee ni xuyna lachuu. Waan adda bahu ta'uu miti. Kun waan adda bahu ta'uu miti. Arra addan baasa jettus adda baasuu hin dandeessu. Sabboonummaan maal akka taate Elemoo Qilxuutu maallaqa isaa saba kanaaf wareegee na garsiise, na barsiise. Sabaaf qabsaa'uu maal akka taate Waaqoo Guutiitu na barsiise. Ilmi Islaamaa jechuudha. Arra dhuftee kana keessaa bahi yoo naan jette sin dhagahu an. Ani abbaan qaba. Ani abbaan qaba ka Jaarraa Abbaa Gadaa je'amu, ka sochii bilisummaa Oromoo godhee, ka waraanni isaa salaata shanan salaatu jama'aan, ka waraanni isaa yoo arkate jummata qaama dhiqatee, dhabummoo teeymuma godhatee jama'aan salaatuun qaba, isaan na barsiise. An Waaqoo Guutuutin qaba ka gizee haasawa isaa jalqabu Bismillaah je'ee salawaata buusee haasawa eegalu. An Koloneel Aliyyii Cirriitin qaba ka imaamata diimaa bareedaa san fin maree amantii fii jaalachuun maal akka tahe amantii isaa jaalatee na garsiisee naa mirkaneesse. An Sheek Mahammad Rashaadin qaba ka donqoorummaa nuti oso silaa inni qubee nuu kaayuu baate arra silaa Afaan Amaaraatiin Afaan Oromoo barreessina. Duba waan wali hidhame kana arra dhuftee naa himtaa? Arra dhuftee naa himtaa? Arra dhuftee muslimaaf himtaa waa'ee sabboonummaa? Eenyu eenyu ka eegalee dhuftee namaa himta? Akkasii Amaarri maal mammaakani beektaa? Intalaatu haadha cimummuu barsiisuu fedhee jedha Amaarri gisee mammaaku. Maali jirtan sa? Akkasii kun waan wanna hin taane muslimni qabadhaa deemaani. Akkasii akkuma ta'etti yani asumarra sagantaa daqiiqaa 2 fi wamtaan nu hafe inshaallah. Yani haadhaatu intalaatu bartee mana barumsaa barnoota ammayyaa kana barattee narsii barattee manatti ol deebitee haadhaan gartee akka itti deessu akka itti dhaltuun si barsiise jetteeni namni karaa biraa deddeemee dhufee wanta godhuus ni jira. Anuma waliin jirtaa miti Suhayb? Obboleeyyan kiyya insha Allahu ta'ala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa haa jaalatu sagantaa teenyas daqiiqaa muraasatti sila daqiiqaa takka keessatti ni xumurra iskaayipii intarneetii irraa baaseen se'a takka telefoonaatu dhumee chaarjera fixatee na fakkaata insha Allah warroonni gartee gartee control room keessa jiru insha Allahu ta'ala na beeksanii duuba obboleeyyan kiyya waa hedduu irraa baranne nama xiqqaa dargaggeessaa xiqqaa nama abbaan isaa hayyuu Sheekh Amiin Ibroo gartee yaani ilmiillee waa hunda Rabbiin kanneefi maatii barakaallee kanneefi isa ilma isaa gartee lakkoofsaan hin beeyne kan afraffaa ta'e kan shanaffaa ta'e deebitee baga deebitee sani inshallah waan ni gartee Amaariffaa san cimimuu san waa atis dubbannaanin tanarratti anis gartee Intalaatu haadhuma isii deesse takka dhalte tana ta argamsiifte tanaan mana barumsaa fixxee narsii taate ayyiyya aayyoo koottu haadha tiyya akka itti dhaltuun si barsiisa jetteen jaan. Yaa intala tiyya eenyu si dhalee jetteen jaan beektaa akkasi nama gartee waa jara sanirraa barateetu dhufee isinii barsiifnaa je'ee beektaa waan harkee haasawa sani sabaafis biyyaafis jiraachuun dirqama insha Allahu ta'ala. Intarneetiin keetis maasha Allah boodarratti toleeti dhufe. Mee gama biraatiin waa hedduu gootee Rabbi sirraa haa jaalatu as keessa dogoggorruus Rabbi nuuf haa gartee nu haa offolchu waa hedduu dalaydee dalagaa tana keessatti waan hojjattu kana keessatti maasha Allah mee ergaan ati dhaamsi ati dabarsitu kun egaa yaani Rabbi ati himuudha wa alayna albalaaq jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyiidhaanu ergaan tee tun hawaasa bira gahaa jirti jettee yaaddamoo mee insha Allahu ta'ala maal jetta waan gartee hojjachaa jirtu kana irratti. Wallaahi an waanin dalages hin qabu. Akkuman reefu jedhe an irra dadhabaa nama gaafa Afrikaa keessa jiraatuuti. Garuu gaa egaa himi naan jette anuma himu. Ee ergaan tiyya hawaasa bira sirruma geessee jirti. Akkan eegee ol jechuu. Guyyaa takka waan ajaa'iba natti ta'e isin haa himu. Harar sagantaa waraabuu dhaqeetiin diroona akkana xayiraa tokkoon waraabuu turre. Kana yeroo waraabnu ijoollee Haraaree tanaa jira, ijoollee hashiisha akkana maassish dhuydu akkana nu moggaa dhaabbatan ispaaltii irra, bakki wanni waan akka ol ka'uuti, diroona kaameeraa samiirraati, ajaa'ibanii dhaabbatanii, "Hay aboo, ati diraamaa keessas numa jirta, asis ni jirta." Ni rifadhe, dhugaa rabbi. Mazharri isaanii warra hararra bulu, warra maassish harkaa qaba, waan akka hashiishaa jechuudha. Mukaddiraata kana. Kana waliin ilaaleetiin eega ergaan tiyya as geesse, aboo osoo ibi rafuu hin qabdu. Eega gaa iyyaaloo gidaara jalaa akka sagantaa ta'e ilaaltu ta'e, dalagi dalagii islaamummaa dagaagsi roga jirtu akkasiniif hin jee. Kana guyyaa takka immoo ta'in inni irraanfanne takka isin himu, ergaan nama bira gahuu kan inni itti mirkaneeffadhe. Magaanuma himu, nama jabaadha namni, nama siyaasaa Oromoo keessatti gahee guddaa qabu, abbaa qeerrooti, Diree Dhawaa dhufe. Diree Dhawaa dhufe, "Hay aboo, ati mucaa ishee amiin dheeraa ha qoosu ha diraamaa sanii minaan," jee. Namni sun gaa haaji keenya Jawaar Mahaammadi. Nin ajaa'ibe. Waan takka isin himu, an diraamaa dalaguu daran inni sagantaa tiyya laaluu tanatti hin gammadeen. Hay aboo, eega namni hagana ga'u wanna jedhu ta'e, bas sagantaan ta'e hawaasa bira ga'u jirti. Akkana na wajji haasa'e dheeri. Masaraa mootummaallee. Kana haaji akkasiin na qoose, "Awwa, jabaadhu gaati, dheerina kanas du'aayi naa godhe akkan dheeradhu," naan jedhe. Akkasii wajji hundaafuu ergaan sirrumatti hawaasa bira ga'u jirti. Hawaasni waa hedduu naa barreessuun naa jajjabeessaa jira. Hedduu takka galatoomaa, galatoomaa, ulfaadhaa jechuun barbaada hawaasa kiyyaan. Allahu akbar. Hawaasa kanaaf jiraannaa, hawaasa waliin jiraannaa, ilma namaatii wajjin namni addunyaa tana jiraataa, jannata keessatti illee akkasii. وأخيرا إن شاء الله تعالى haasawni hin dhumatu, kitaabuma rabbiitiitu سبحانه وتعالى sumuunaa fi juuzaa fi tartiiba suuraa qaba, aayaa qaba. Haasawni gartee tartiiban qabu, waanuma namni asin dura haasawee haasawaa jirra. Kana caalaa sagantaa akkanaa tana fakkaattu afaan hundaan namni haasawame, hayyuu inni keenya warri waa beeku, xiqqaa guddaan, dubartii fi gartee dhiirtilleen irraa haasawuu mala. إن شاء الله numaatu hin argini malee, إن شاء الله تعالى sagantaa tanarratti hedduu bohaartan jennee Rabbi سبحانه وتعالى. Hello, ni dhaga'ama ustaz. Obboleessa keenyaas gartee Suheeb Sheekh Amiin Imroo Rabbi سبحانه وتعالى isarraa jaalatu. وأخيرا mee إن شاء الله تعالى asumarratti goolamna, yoo Rabbiin سبحانه وتعالى si laaffise yeroo biraatiin deebina. Meegaa namni waan ta'uu barbaadu jira, yoo gaafatan, "Aboo, maal ta'uu feetati?" Tokko gartee ani gartee nabiyyiin taa jiru hin dhabamu jee beektaa. Nabiyyi namni ta'u hin jiru, rasuula booda hin jiru, ammoo itti hidhachuun gartee quduwaa godhachuun akka nabiyyoota ummata asiin dura dabreeti. Maal ta'uu feeta fuuldura? Hawaasni kun maal sirraa eega? Hawaasa kanaafoo ergaan ati dabarsitu, warroottan social media nu daawwachaa jiru, kan dhiiraa fi dubartii, kan amantii biraallee hordofu hedduudha, kan sagantaa teenya tana daawwatee, kan afaan nuti dubbannu kana dubbatee amantii qabachaa jirus hedduudha. Saniif mee إن شاء الله maal ta'uu feeta fuuldura? Akkasumatti illee إن شاء الله تعالى maal hawaasni Suheeb Sheekh Amiir Ibroo irraa eegaa? Lubbuu teetiifoo maal goota san caalaa إن شاء الله? Hedduu gaafii ulfaattuudha. Amma gaa maal akkan tahuu fedhu himuu hin fedhu, sababnis namni poolisii isaa himu paartuma faadha malee anna gufuu hedduu jira. Amma yoon akkanan tahuu fedha jee, waa hedduu jira. Maal sirraa eegata? Kana taheetiin agarsiisa. Kana tahaniituma agarsiisuudha, amma himuu hin fedhu. Maal hawaasni sirraa haa eeggatu kayatteef, pirojektii guddoo yoon achi boodaan kabiraatuun dalagin, yoon achumaan du'eewuu ittiin qaanfanne, ta Halaal Show jedhamtu, ta torbaanirraa deemtuun harkaa qaba. Pirojektii sangaa akkuma siin jee sizina takka gahuuf haga takka irraa waraabne, haga tokkootu hafa. Torbaan rabbiin qaburraa deemti sagantaan tuni. Sagantaa bashannanaati. Aartiidhaan akka jijjiiramuu namni keenya aartii kaafiraa yookaan aartii haraami dalaalu gamana akka dhufu, tanaafuu Halaal Show kanarraa waan takka eegaa yeroo dhiyoo keessatti jechuu barbaada. Ka biroo immoo filimoota. Filima Islaamaa ka Oromoodhaa jechuu, ka aartii Oromoo guddisu, ka afaan Oromoo guddisu, ka akkasuma Islaamummaa calaqqisu filima tokkoon qabee isinii dhufu jira, gaggammaddanii. Maqaan filima sanii Carraa Hojii ja'a. Waraabbii isaa goolabnee jirra. Dheeraadha, filima dheeraadha, sa'a takkaa fi wayii deema. Achi keessa waa hedduu kaaseetiin jira. Siyaasa, hawaasummaa, obbolummaa, bu'aa bahii jiru. Ammaaf filima san na eeggadhaa jechuun barbaada. Fuula duraaf immoo piroojaktii guddoo harkaa qabna. Insha Allah hawaasni keenyas akka waa hundaan yaadaan haa ta'u, wal jajjabeessuun haa ta'u, akka nu cinaa dhaabbatu shakkii takka hawaasa kanarraa hin qabnu. Dhumarratti immoo dargaggeessa keenyaaf waan takkan dhaamuu barbaada. Umriin dargaggummaa yeroo qaaliidha. Yeroo yoo isiin waan hin taane dabarte namni itti sheena'u. Gaafa umrii haga keetii kana ture Sulxaan Mahammad Alfaatih Islaamaaf waa hedduu takka dalage. Nuti hoo arra maal dalagu jirra jennee ifaa gaafannu. Gaafa umrii haga keetii Lij Iyyaasuun Rabbi rahmata haa godhuufi waa hedduu takka dalagee kute. Nuti hoo amma maal dalagu jirra ka ja'u ifaa gaafannu. Gaafa umrii tiyyaa fi tee tanarra Sulxaan Baayaziid lammaffaadhaa ture waa hedduu takka hawaasa kanaaf, hawaasa Islaamaatiif dalagee, nuti hoo maali jirra jennee haa laallu. Gaafa amiirri Umayyad Empire Abdurrahmaan Addaakhil haga keenyaa kana ture waa hedduu hawaasa kanaaf dalage, nuti hoo arra maal dalayne jennee if haa laallu. Boru bakka gahuu barbaannu san gahuudhaaf arra haa dalaynu. Stephen Covey'n maal ja'a? "Begin with the end in mind" ja'a. Osoo dhumti sammuu tee keessa jirtu eegalii. Haganan gahuu fedha je'i dura sammuu tee keessa kaayi, eegasii tattaaffii eegalii ja'a. Akkasi. Nuti amma waan tahuu barbaannu saniif arra laffa'uu, arra solloquu, arra jala du'uu, arra wareegamuu nu barbaachisa bakka saniif jechuu. Waan takka gaqqabee isinitti haa himu. Dhaloonni amma jiru kun ni kuta. Ee, dhaloonni amma jiru kun ka umrii nurra guddaa kun hundi kutee biitinaa fi ati harka deebiti. Guyyaa saniif if qopheessi. Guyyaa saniif arra baradhu, arra laffa'e. Guyyaa saniif arra hurki jechuun barbaada. Salphina kana keessaa bahuuf jiraanna. Birmadummaan Islaamaatis deebi'uuf jiraatti. Islaamummaanis wiliidha roga cufaan dagaaguuf teessi. Allahu akbar. Bi'iznillah wa akhiiran ilaa hanga amma gartee haasawa awwala keenyarraa sagantaa seentanii kan nu hordoftanis, kan share gootanis, hundi keessanuu galatoomaa. Atilleen irra deebi'ee galatoomii. Daawwattoonni keenya kan Oromiyaa Islamic Television hundinuu galatoomaa. Dhaamsi biraa yoo anaa fi warroottan waliin dalaydu, tuuta waliin dalaydu, kan gartee yani nashiidaa adda addaa waliin dalaydan, diriimaa filima adda addaa, diraamaa waliin dalaydan kana hundaanuu, insha Allahu ta'ala, maal jettaani? Akkasumatti illee waan itti dhaammattu maali? Carraan seekannaa daqiiqaa takka keessatti, insha Allah, nu galoobde. Achi booda suuraa xiqqaa takkaan, suuraa xiqqoon qabdu, quraana suuraa takka, aayaa xiqqaa takkaan barakaadhaaf asirratti naktim, bi'iznillaahi mawlaa. Obboleessa kiyya Suhayb. Warra wajji dalaynuun wanni jechuu barbaadu, waa hedduun nu eeggata. Jabaannee haa dalaynu, waa hedduun nu dura jira. Jabaannee haa dalaynu jechuun barbaada. Isiniin immoo ustaaz, isin waan guddaa harkaa qabdanii, hedduu takka galatoomaa, jabaadhaa. Wallaahi ustaaz Mu'aaz, ustaaz Jamaal, waan guddaa takka hawaasa kanaaf dalagu jirta. Sababa namni 10n lakkaawamu islaamummaa tana qeebalaa jira. Jabaadhaa, if boodan deebi'inaa jechuun barbaada. Akkasi gaa, ustaaza kee. Baay'ee Rabbi sirraa jaalatu. Quraanaas hin daganne, insha Allah suuruma xiqqoo takkaan nu golobda. Waan inni seekannuus hin jiru, bishaan illee siif hin kennine, wal bira hin jiru. Namni gadiin beektaa wal bira taa'uu jirtan jaa zamana koronaa. Waan inni silaa seekannu, giiftiin inni seekannu, waan inni zamana kana walii kannan kanaas siif hin kanna silaa. Ammallee rifeensa keetis ta'a waan dheeressiteef tanaan seekanna. Agus rifeensa yoo murtees koofiyaa siif hin kanna. Deebi'ee manzaraa tanaas hedduu jaalattaa beektaa. Wayiin dubbista akkanatti. Tanaan siifin argaa hawaalatti illee taatu. Biiznillah, daawwattoota keenya, tuni qoosumaa fi warri hanga ammaan hordoftan galatooma isinin jecha. Mee qur'aana Rabbiitiin subhaanahu wa ta'ala hanga Rabbiin isaa laafise, iqra maa tayassara min alqur'aan, insha Allah. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ka gartee namni isarra beeku hin jirre, qur'aana keessattu "waqul rabbi zidnii ilmaa" ka Rabbi je'uun nama isan tahini sahaaba isaatiin narratti qara ijeenii qur'aana isarraa dhaggeeffata. Qur'aanni shifaa'un limaa fi suduur. Daawwattoota keenya, nama sirba hedduu sirbuu jira kan gartee yoo Qur'aana suuraa Faatihaa qara jetteen arraba kanaan na furdaa jiru, sirba adda addaa, waan adda addaa hunda kan gartee arrabni isaa jiru, Qur'aana kana gartee Qur'aana kana barakaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gama keenya buuse. Namni Qur'aana kanarraa garagale, من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى. Osoo hin jenne arruma dubbisaa baradhaa. Warri qubee irraa eegalee hanga ammaa Qur'aan haffazees hedduu. Namni gartee Qur'aana qara'u kan haffazees gadaamee isaa keessaa gartee hin dhufne, kan qabeenya qabus gadaamee isaa keessaa birriin waliin dhufne. Addunyaa tana tattaaffii godhuu harkatee akkasii. Inshaallah carraan sii kana, inshaallah suuraa Rabbi sii laaffise, aayaa Rabbi sii laaffise nuuf qare. Inshaallahu ta'ala tanuma irratti goolamnee guyyaa biraa walitti deemanaa, ustaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يمي وال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. صدق الله العظيم. Maasha Allah, Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana qomatee keessatti Rabbi siyaatiisu. Warra baruurree Rabbi subhaanahu wa ta'ala iqra akkuma addunyaarra qara'u turtetti qara'i, dubbisi. Bakka gartee ati Qur'aana aayaa booda itti dhaabde san qubsimti tee jiru san si haa godhu. Maatii teetii hojii addunyaarra jiruu bareeddu, akhiraa irratti illee jiruu bareeddu warra jiraatu akka har'aas Rabbiin waliin nu qabee boruus agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ikhwaana mutaqaabiliina daawwattoota keenya nu haa godhu. Jannanni gartee ooyiruu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala أعدت للمتقين qopheesse bilaashi seenuun hin jirtu, hojjechuu qabdaa. Azaaballee asuma dalaganna, jannatallee asuma dalaganna. Guyyaan boru guyyaa gartee herreegaatii fi guyyaa mindaa garata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaa galchu. Tana an qopheessaan keessan Abu Mu'aazii, obboleessa keenya barataa ilma Sheekh Amin Ibroo, Suheeb Sheekh Amin Ibroo qabadheetiin Dirree Dhawaa, magaalaa Dirree Dhawaa Oromiyaa irraa qabadheetiin isiniif dhiyaadhee jira. Sagantaa tanarra caaltuun yoo Rabbi jee walitti deebina. Yoo gartee durarraa hanqa boodaatetti kan dogoggorru taate anaa fi isarraa, yoo nama kan xuynu taates nu offolchaa, dhiifama nu godhaa isiniin jechaadha. Miidiyaan Oromiyaa Islamic Television irraa walaba tanumaan isinin dhaabmadha. Nagayaa fi rahmanni nabiyyii keenya Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, isaa fi maatii isaa, akkasuma hawaasa muslimaa kan isa hordofan ka asiin duraatillee nageenyi irraa irratti haa jiraatu. Hanga guyyaa qiyaamaatitti sagantaa tana caaltuun walitti deebinaati. Qophii itti aantutti walitti deebina. Turtii gaarii, halkan gaarii, guyyaa gaarii, waaree gaarii isiniif haa taatu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu. Atilleen galatoomii, obboleessa kiyya So'eef, galatoomii. Halkan gaarii siif haa ta'u. Bishaan dhugaa waa takka hin qabnu. Jabaadhu, yeroo biraa walitti deebina, duubaanis si dubbisa. Inshallah. Galatooma gaa isinis hordoftoonni OITV. Salaam alaikum jechuun barbaada. Waalaikum salaam. Horaa bulaa, nageetti ilalliqa. الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجيلون قجلماني نقجل شيم هندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجيلون قجلماني نقجل شيم هندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجيلون قجلماني نقجل شيم هندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجيلون قجلماني نقجل شيم هندماني. Si kajeella sin kajeella nuti ilaahi nu qajeelche خالق الأرض والسماء nu taasise rijaalan diini. Ol qabanne qaqqabanne simatta saafana yoom amri diin islaamaa kana ifa baafana. Nu qarqaarraan humna keetiin nu qarqaari ati ilaaha العالمين.